تيسومتين تنارات ملكي ربنا وعقول تبرخا ربنا وعقول تفين تبعت ربنا وعقول توان قلتي موني ينتنا خرتين أول فين تبعت ربنا وعقول صدقان كبين يعني الرفتو جيك خدي أينو كخدي أرجع معلومات عليه سبب كاتاتي وغرغارو دمني ملء نهون دي غرغارو يندي ملكي صدقاتني ومهون دابه مال يرغون دو كوباين خينيا لفتدرت وابوسني قالوا لك فكين غرت غور سجنتا ملكا ملكي تمغالات ينتنا برمتي أنا خيني خنا برمتي سن هذه بيف يثنا بيا برخا ربي عقول بيا كوفا ربي عقول بيا خيرين تخمبل تربي عقول تشرين إذا خمبل تربي عقول خير يا الدنيا آخرة ربي ولي نهاقب أنتو الدنيا آخرة ربي نور عقب ati waan deemaa jiru kanarraa qooda fudhachuu dhabdee addunyaan sarkilii mataa isii tira deemte. Namni ifi nyaannee bullee ollaa keenya gabuu bulchuurra wajji haa nyaannee bullu. Islaamaa sa'aa jirtu dalaga jechuudha. Arraboota nuti hundumnuus hin beeku. Qoricha waa hundaati sadaqaan amma. Warra khayriin bilan dabare rabbi nu haa godhu. Biyya sana biyya khayriin bilan dabare rabbi haa godhu. Biyya galtee khayriin hin quufne rabbi haa godhu. Qashariin hin agare rabbi haa godhu. Maqriba afaan salaataatti dheeyinee ifaan qabdu manni isiin keessa galtu mana waraabee seenuu danda'u waan ajaa'iba isinitti ta'a. Wanni nyaatanii jirtu ibiddi mana keessaa naasasiin ammoo waan ajaa'ibaa ibaadaa rabbii nama lakkifne isii salaata jirutti dheeyine mas salaata muriyaa salaata. Namuu firraa. Anis miskiin shwee daabboon takka qashwee hagan deeliyoon qashi takka daabboon ganaa kanne miskiina bajaansan gargaaree. Abbootiin teenya carraadha malee carraa jara saniis qunnamuu numa malan. Abbootii teenya qofaa miti nulleen carraa jara sanii qunnamuu nima. Hadiisuma keessa jirtii bar kadhu kubseetellee sadaqaadhaan wallaansa barbaadaddaa sheekhan man jiru. Waan biraa kutee parsanaalii jireenya dhuunfaa namaa keessatti illee wanni akkatti tiimiidhaan khayriin dalagantuun dhiibbaa mataa isii akka qabdu. Asii yoo deemtellee namni yeroo takka nimaa keessa jirullee hin beeku. Yatiima yaalatu rabbi nu haa godhu. Ka khayrii galtee mocuwa yaadatu rabbi nu haa godhu. Ganda khayrii rabbi haa godhu. Ganda shariin agar rabbi nu haa godhu. Ganda quufaa rabbi nu haa godhu. Biyya tana biyya nagaa rabbi nu haa godhu. Biyya quufaa rabbi nu haa godhu. Mana isaanii hogguu seentu alaawadaa san akka waan baatii takka fa'aa ibiddiin shidamini fakkaatu faatu. Barataan tokko sababa daftara dhabuutii fi qalama dhabuutii mana barumsaarraa hafuu hin qabu. Nama aktiivitees keessaa deeggaruudhaan akka gara barnootaatti waa gaarii biyya tana mul'isu dhaan cimeechi boqoduudhaan. Maadaraan Daarusalaam tan yeroo san ifaan qabsiifame har'a sadarkaa dargaggoo mataa walii qabuu keessatti dargaggoo wal jala yaasuu keessatti khayriin amma barganda kanaaf kaleessuma moodeen gadda yeroo muraasa keessatti gara miliyoona lamaatitti maalleenii walii qabe khayriin akkatti namaa laaffatteetuni waan tahidaamee guyyaa keessaa dhufe. Hambalaa firraa eegulleen sadaqaadhaan balaa firraa itti sunis numa jiru. Jannatallee sadaqumaan bitatan azaabarraa illee ergamaa rabbi alayhi salaatu wassalaam osoo firii timiraatiin illee taate irraa if baraaraa yookaan sodaadhaa hijeeja. Sadaqaan tuni waa hedduuf keessa qabatti jechuudha. Liqimsaa daabboota kallee maan taane hundi gargaaruu dandeenya. Mee eenyutu namaa naan nyaachisa jaa ilmaan keetiin illee yoo ta'e tokko as ba'a. Rizqii silaa rabbiin nu achitti isaa nyaachisuu danda'u san yaa rabbi sababaa nu godhin silaa kadhaatoo qabdu. Ni rakkanna rakkoon nu qunnamti chaalenjii fatanaa odoo hin jirre jannataan seenaa yaadi. Namni har'a qabeenya qabu namni waastinaa rabbi irraa qabu ni jira. Boru miskiina wala Nama galtee miskiina yaadatu rabbi nu haa godhu. Wanni teenyuu illee waanuma akkasiiti warra miskiina galtee yaadatee sanii rabbiin jaalatu rabbi nu haa godhu. Har'a miskiinaa ta'u boru tujjaaru dhabuuti namni waastinaa rabbi irraa qabu. Yaadaan qaamaan tokkummaa rabbii fi karaa rabbii keessatti namni kun yaadaan tokko tahee wal jala hiriiruu fi qindoomina hawaasaati jechuudha wanni ijoollee. Jabeenya rabbiin gaafa sikkan dandeettii tiyyaan jabeenya kiyyaaniin fide jettee yaaduun shirkii irraa xixiqqoodhaa jira. Shantam amatan nuu kannu shantam amatan nuu kannu nam kudha yoo arkanne 500 fuulduraa jijjiiramuu qabdi. Yoo dhugatti rabbii guyyaa qiyaamaatti amannee dhugumatti miskiina faxarsiifnee eeyyamee warri naa jecheef miskiina nyaachiftan jedhu badhaasa san ka barbaanu taate firraa muruu qaba. Qarshii kun 30 narra qaba ammarraa. Akka malkaa milkiititti miseensa 10,000 yoo ta'e qarshii 200 yoo kanne baatitti miliyoona 2 ta'a. Kudhan nuu kannu nam shantam 500. Barsiisaan akka barsiisaatti mindaasaa beekamu beeku. Hagana niin kan nama. Barataan akka barataatti hanga hundatti akka xuuxxoo funyaan jala qabatanii nattaati jee waan godhuu qabnu malee. Waan amma nuti qabanne tana dachaa meeqaan haa qabatu rabbiin baasuu ta'an shakkina. Namni miseensa akkaataa itti ta'u jira. Haga xalayaa eenyummaa miseensummaa faawundeeshinii kanaa namni argate karoora waggaa dhufuutiif
ji'an ka danda'us kan ji'a lama ji'a sadiitti danda'us aayidii qabda koree waan kana jala deemtee namarraa fuututu jira isa saniinii madda galii kana. Abbaan murraa ilmaan isaatii cifraasaa fi diree dhadhaabbata. Fatanaan nu godhu. Addunyaa fi akhiraan fiin xabaatee rabbi nu haa godhu. Khayrii addunyaa fi tana akhiraa rabbi waliin nu haa qabu. Hamtu addunyaa akhiraa rabbi nu haa qabu. Wanni tun beeki dhaloota dabraa deemti gaarii. Har'a abbaan kiyya ilmaan keenya kana dalagee yoo ta'e boruu waraba qabu achi keessaan. صيحتنا ربي ذو الجلال سامع قريب يا وكيل ربنا الرحمن المتعال ذو تاسيس أبنا ونفقد صيحتنا ربي ذو الجلال سامع قريب يا وكيل ربنا الرحمن المتعال نوتاسيس أبنا ونفقد وردوغا ونقرقادا ونف يدي خوانف سبدا سابت دين الرب والجار بل ليس سواني في الردبر وردوغا ونقرقادا ونف يدي خوانف سبدا سابت دين الرب والجار بل ليس سواني في الردبر دين إسلام قدس بل أخوة دين إسلام جبس بل أخوة نسري دين القمسيس بل أخوة دين إسلام للنس بل أخوة دين إسلام قدس بل أخوة دين إسلام جبس بل أخوة بالله من الشيطان الرجيم وواعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها ب10 فتم ميقات ربه 40 ليلة وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين. الصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خيري وهو لك أبا ربنا ونهاك أيضا تيسمتين تنارات ملكي ربنا وأقول تبرخا ربنا وأقول تفين تبات ربنا وأقول توان قرتيموني ينتنا خرطين أول فين تبات ربنا وأقول تخيرين كهدون كيس الدلقم ربنا وأقول بيتنا بيا برخا ربي أقول بيا كوفا ربي أقول بيا خيرين تخمبل تربي أقول تشرين الرا خمبل تربي أقول خيري الدنيا آخرة ربي ولين وهاكب همتو الدنيا آخرة ربي نور هاكب ورا خيرين بلان دبر ربنا وأقول بيتنا بيا خيرين بلان دبر ربي أقول بيا قلت خيرين كوفن ربي أقول خشرين أجر ربي أقول ورا الدنيا في آخرة فين تبعت ربي أقول خيري الدنيا في تنا آخرة ربي ولين وهاكب همتو الدنيا آخرة ربي نور هاكب
توفيق ربنا واخن والجلن وهاياس بيقوفا ربنا واقول وأدبر أبم ربي هاقول مسكين ما أبم ربي هاقول جبنا أبم ربي هاقول والتها ربنا هاقول والتها ربنا واخن والتها توفيق ربنا واخن قوف ربنا واخن تيكا قدادي لا ربي تاجر حد بهاقول تاجر ربي هاقول الدنيا بيتنا هبرخت تولى التهاتات تولى الكوسسي ولا على ربي هاقول تولى الكوسسي ولا على ربي هاقول ورا بقتين مسكين عادة ربنا هاقول ونتهنيو بالله وانا مكاسيتي ورا مسكين قلتين موت يعادتي سني ربي جالت ربنا هاقول ورا مسكين نبي ربي مسكين جالت دجي ورا مسكين جالت ربنا هاقول خمسكين توفيق ربي قول وان هاقول خياتيما على ربنا هاقول خيري قلتين موت شو عادة ربنا هاقول قندا خيري ربي هاقول كنت شرين ناقر ربنا هاقول قندا قوفا ربنا هاقول بيتنا بينا جاء ربنا هاقول بيقوفا ربنا هاقول وصلى الله على محمد سبحان ربك والحمد لله رب العالمين يا عزيز يا كريم يا الله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين واي ملكامل كي هنا أقول فافون ويا رب جي خايف دندي هيك أبا خايف نفدندي نمني أرى منها خنا خيس جرو مسكينة سببا سومناتين ناجسات ورسن نمني هدون ديمني وجين أرجيزرا يوتيكاتي مسكينة يوخابا ورا يوها هذا ورا لبسدي يوها لباف غافر لبشان خاني لينجرا حاجة ربي جاهم ننقولين هرات ورججو سانكيسة تنام هدوك نما توري نما أنا قري والله ما نساني وقوسين تو على وداسن أكوان باتي تكفاي بدين شدميني فكات فاتوري يهذا تنتي قياتوكو رب رحمة أقوله في دولتي سندو تأما هذا مويلوده ويا يسيبر دينو يولينا خاغر تنتهي هدو غرانا ملاك غندا غرا دا خانو غبالي دولتي تكاجرا اما سوانا جاي بسني تها مغدون تن رهدون ثاني اهل العبادة ور عبادة بكم نما تو تو خيسه جرمله خرا غندا غما خنا انتلتا كتي جلا من قبني اكسي مسجد رافتين بيت جاني تهما درندا كسيناسي عبادة تنتهي نموتني كنا خنا هندا gargaaruun illeen malkaa raafuurraa gandi kun ganda milkiiti namni biraaleen akkasitti nu beeka wanni ganda kanaaf ammoo milkii tahe hujiilee kheyrii gaafa jalqabarraa madarasaa kanarraa kaasee ummanni kun dhawaataan hawaasni kun khayfanne hin jenne kadhadhamne hin jenne namni kun walikannaa dalagaa ture sani jechuu kara boodaa kanarratti namni sababaa garagaraatiin qalbiidhaan faca'ee qaamaan faca'ee yaadaanillee faca'ee hojiin san hundi akka waan callee citteetti jechuu kararratti hanqatte wanni san hundi takka lamaan deebi'amuu qabdi jechuudha gandi kun ganda duraan ture sanii deebisuudhaaf hojiileen amma booddan kana dalagamaa jirtu waan gaariidha fakkeenyuma tokko irraa isinii kaasuuf osoo akka durii bittinnoyne taate sagantaan dheengadda jimmataa faawundeeshinii sheekaatiif gargaarsa walitti qabne san akkasiin ni milkooyti sila. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barnam tokko akkasi ka pilaan godhe hin jiru. Pilaanuma haaliqa tokkichaati wallahi waan rabbiin pilaan godhu namni danda'u hin jiru firra. Namni dura dhaabbatu illee hin jiru. Milkiin rabbi si waan takka guu maqaa ittiin si godhuu fedhe rabbiin ifii hojjeteeti ifii milkeessee nun maqaa haa godhu manni keenya du'aa godhu san waan akkasiisan jechuudha. على كل حال بيزيني سي يوخا بؤري وانسن ملكي كيسن بران نمغو كندومنا قلبيتي نمنهم فديتي يتدون فا واغرغرار قل لوينه هذا ربي بك ربي فجچت ولد دفنورتي قلبي دان توكومني ولين ديمو قبنا جچو رايا دخنا خاسه وين سرت منا خنا غوتو جو ادمسا يرو دبري خيست يوخا واغرغرارتي نمني قلبي دا ولي مفتيس جرا وانا كادنا توغوس يندو قلبي نماتون توكوم ورغبتي يو قلبي نماتو كوم تربي لين ازاسي خان سنيفو خيساجچو
عفونا لله ولنا جنو جو شورباتي تمينا موزو عفوت ولله ولنا جنو خوالي عارفين نارني عفونا لله يا جو يا كسبي نمني هم قلبي دان طهاري قلبي توكمني وانت كتشادي من جو تشوفي تناف حغنمان جا باوربوينتين فلاشين دفتي يرتيني جل قبنا باوربوينتي انا مخدي سورا وبلي سغينيا مفتي احمدوتو اسبه نفدي سا اكما ريفو جي ديغا قدشن يو غدتي ديغا دي دمي واي ملكامل كي هنلالي ولد ديبنا جو فديت ورحمة الله وبركاته. تولي باوربوينتينيس واني نرتي فتو في خايو نساء أكاتو مريفو أمير رفانيس تقاتراني واني قدان أسرتي دهي شنو أكا خارورا خاومسات تيجو بارتي صديق أبا سينساس نيق أبا تنتلا حالا مقالات هنياتي يوخان أنا هنياتي نيق أبا يجو حالي hawaasa keenya haalli dargaggeessa keenya maal fakkaata waan jawlee gabaabatti asirratti wanni inni ibsu ni jira. Inni kaan khaleessa maal keessa turre akka hawaasa biraatiif fakkeenya tahaa turre san wanni nu godhe sanoo maali waan jawlee waan as keessatti ibsu ni qaba. Paartiin itti aanu ammoo akka khaleessa turre sanii fi haalli qabatamaan arra ganda keenya kana keessa jiru maali waan jedhu waan inni asitti touch godhu ni qaba. Dhumarratti jechuun akkaatuma reefu achi ka'etti wanti yaadame tokko jechuun akka hawaasaatitti gaafa gaa rakkoo tana argitu wanti rakkoo tanaaf fala ta'uu danda'u maali jedhamee wanni yaadamu jira jechuudha. Erga rakkoo takka beeytee xinxaltee rakkoo san irra geessee rakkoo san erga addaan baafatte booda bakka itti hufte yookaan bakka itti mucucaatte erga beeyte booda gara furmaataatti deemtaa jechuudha. Kaayyoon sagantaa kanaatis inni guddaan kufaatii nu mudatte saniif akka falaatitti fala ta'uu danda'a jedhamee waa yaadame san jechuudha. Maaliif akkaatuma jaametti sadaqaan furmaata waa hundaati jechuudha. Rakkoo kufaatii hawaasummaatis haa taatu rakkoo dinagdeetis haa taatu waan dila baay'ee ture kana fala ta'uu ni dandeessi khaja'u asirratti ni agarsiisa. Akkaatumaan jeetti bismillah seensaas ni qabe jechuudha. Wanti keenya jiruuf jireenya ilma namaa kana keessatti adeemsa namni tokko jalqabarraa kaasee haga dhumaatti deemutu jira jechuudha. Nus qawmii jalqaba duniyaa kanarra dhufnee miti qawmii jalaalam taa'usii miti jechuudha. Waanuma natural process yookaan seera uumaa san follow goonee yookaan isuma san hordofnee dhufaa deemaa jira jechuudha. Adeemsa kana keessatti namni tokko ni dhalata ni guddataas ni du'a kun seeruma uumaati jechuudha. Nu duraas akkaatumaan jeetti waggoota miiliyoonaan lakkaa'amuu fi qawmii biiliyoonaan lakkaa'amuutu addunyaa kanarra ture jechuudha. Isaanowwan turan kanaa fi akkasumas taateewwan gurguddoo hedduutu addunyaa kanarratti uumamaa ture jechuudha. Kana jechuun addunyaan seera uumaa ishii gaggeessaatuma jirti jechuudha. Isa kana keessatti ammoo taatee mudatan kana keessatti namoonni hedduun kan seenaan qawmii nabiluut qawmii nabinuuf jaameetuma kan kaayamanii namoonni akka namootaatti yookaan akka jenereeshinii tokkotti jenereeshinuma keenya kana yoo fudhanne sahaabonni akka aykanitti jechuudha. Wanti isaan hojjechaa turan haga ammaatitti waan nama kanaaf tarrafee irraa hafu jechuudha. Isaan kun maaliif yaadataman yoo jennee halaallu ta'e namoota biliyoonaan lakkaa'aman kun bakka takkatti yaadaman isaan kana keessa namoota muraasaatu yaadatame jechuudha. Isaan kun maaliif yaadatamanii jennee of yaadachuun dirqama ta'a jechuudha. Kana gaafa jennu isaan kun maal hojjetaniiti namoota silaa jiraatan kana hunda keessa yaadataman sadarkuma aanaa keenyaatitti yoo fudhanne namoota baay'eedhaan awwaallanne dargaggeessa haa ta'u manguddoo haa ta'u nama biyya kanaaf ijaa hedduudha gaggeessine jechuudha. Garuu namoota awwaalamanii du'anii dabran kana keessaa namni akka seenaatitti namni yaadatu yookaan kan hojiin isa yaadatu nama muraasa namoota hanga tokko qofa jechuudha. Kuni maaliif tahee jennee of yaadachuu danda'uudha qabna jechuudha. Ati waan deemaa jiru kanarraa qooda fudhattee qooda fudhachuu dhabdee addunyaan sarkilii mataa isiitti irra deemte jechuudha. Waan seera uumaa rabbiin irra uume san irra deemte jechuudha.
garuu yeroo namaa kannamte kana keessatti namoonni yeroo kana fayyadamanii waa hojjetan hundi nama arra qabri ol jiran jechuudha. Namoonni kaan ammoo namootuma ummata aadii yaaniin san jechuudha. Namuma jiraatee dabre tokko taheetii mul'ata jechuudha. Kanaaf khayriin tan isaan hojjetanii yaadataman tun maali jennee takka takkattis gama mataa keenyaaf finnee ilaaluu dandeenya jechuudha. Kana gaafa jennu nuti hoo akka nama tokkotti arra carraa qabna. Warri kaleessa kutan waan dabraniin hin dabranii isaan san keessaa namoota muraasaatu yaadatama. Arra isaan san silaa carraa harkatanii gama duniyaa kana deebi'anii waan gaafatamanii waan amma naafi ati karoorsinee karoora pilaana waggaa meeqaa lafa keenyu kanaa miti jechuudha. Isaan karoorri isaan qaban. Karoorri isaanii tokkoo fi tokko qofa jechuudha. Maaliif khayrii asii fudhattee achi deemtuun san qofaatu isaan yaachisa jechuudha. Kanaaf nutis akka nama takkaatti maal asirraa fudhannee gama fuula rabbii deemna yookaan hoo maali rabbi irratti saabbachuu dandeenya maal rabbi biraa qabna jennee of yaadachuun dirqama ta'a jechuudha. Akka fakkeenyaatti yoo fudhanne hojiileen gaggaariin sadarkuma aanaa keenyaatti hojjetamanis hojii baay'eetu jira jechuudha. Kana waggaaniif ija'u aanaan keenya aanaa godina kana bira kutee sadarkaa Oromiyaatitti aanaa fakkeenya tahaa ture jechuudha. Gama khayrii hojii khayrii hojjechuu keessaan kaleessaa samma yoonii fi fudhannee akkuma aanaa keenyaatti aanaan keenya yeroo madrasaa kanaan duratti yeroo diin hojjechaa turreen durattii fi yeroo diin osoo hin hojjenne namni hojii aadaa keessa gaafa ture jireenya keenyallee jireenya aadaa keessa hoggaa ture roga hundaan akkam keessa turre jennee xinxaluu dandeenya jechuudha. Yeruma sababa madrasaa kana rabbi godhee hojiilee gaggaarii namni hedduun hojjechaa ture keessattuu akka fakkeenyaatti hojii asii kee jechuudha hanga deeggarsa Wallaggatti sheekni faanis nu keessa jiranii asii achitti godhaa turan jechuudha. Ijaarsa madrasaa yookaan dhaaba magaalaa Gimbiitti gaggeeffamu hangas takka wanni san bara 2010 fakkaata I think. Kana qofaa miti jechuudha. Asumatti sadarkaa kanatti madrasaan irra keessa jirru kuni namoota tattaa'u kanaatiitu qooda keessaa qaba jechuudha. Bu'uma namoota jiranii kana jechuudha. Kan nu biraa deemillee gama fuula rabbii ni jira. Inni kaan hojiin gaggaariin sadarkaa aanaa keenyaatti hojjetamaa ture deeggarsa uummata naannoo Somaaleetti irraa buqqeelleen hojii akka fakkeenyaatti sadarkaa aanaa keenyaatti jechuudha. Yeroo takka yeroo kophaa baate wanni ifta fakkurtullee ni jira. Akkuma xinxala magaalaa kanaattitu maaltu hojjetama nuti maal keessa turre wanni jiru san yaadachiisuuf wanni kun akka qabxii tokkotti ni yaadatama jenneeti keenya jechuudha. Inni kaan deeggarsa harka qalleeyyii aanaa keenyaati jechuudha. Bifa idilaawe tokkoon illee yoo hin taane bifuma garagaraatiin yeroo garagaraatti keessattuu yeroo Ramadaanni dhiyaatu deeggarsi harka qalleeyyii aanaa keenyaattis godhamaa ture jira jechuudha. Inni kaan hojiin gaggaariin sadarkaa aanaa keenyaatti jiru markazaa fi iddoolee diin garagaraa itti hojjetamu lafa kaayuu keessattis wanni gaariin akka aanaa kanaatti kan hojjechaa turre jira jechuudha. Kana qofa osoo hin ta'in muhaadaraalee gurguddoo gaafa hawaariyyaa wajjinis wal qabatee sadarkaa haaskulitti gaafa qophaa'e gaafa dirree iidaattillee sagantaaleen gurguddoon hajjaa kan qophaa'aa ture keessummoonni gurguddoon iddoo garagaraatti irratti hirmaatan madarasuma kana keessattillee hojiilee gurguddoon kan gama muhaadaraatiin hojjetamaa ture jechuudha. Muhaadaraan san maal goote bu'aan isiin aanaa kanaaf fidde maali jennee gaafa ilaallu immoo bu'aa dargaggeeyyii har'aan tana ijoolleen asitti ustaaza ta'anii nu salaachisaa jiran kan diin kana qoodarraa fudhachaa jiran bu'aa yeroo saniiti jechuudha. Namni dilli as tattaa'uun bu'aa yeroo saniiti. Hatta waan biraa bira kutee personaalii jireenya dhuunfaa namaa keessatti illee jechuudha wanni akkatti tiimiidhaan khayriin dalagantuun dhiibbaa mataa isii akka qabdu. Asii yoo deemtellee namni yeroo takka niimaa keessa jirullee hin beeku jechuudha. Ispeeshaalii namoonni bakka kana jiran hawaasummaan diinii tan magaalaa teenya tana keessa jirtu hangam takka dhiibbaa hawaasaa yookaan dhiibbaa jireenya dhuunfaa namaatii irratti illee qabdi waan jiru san gaafa asii deemtanii beekte jechuudha. Iddoo namni salaatu kun nama addaa yookaan nama sheekaa nama atuma jaahila kana salaata afur salaatu yookiin salaatuma tartiibaan salaatuun kee qofti ni'imaatiitu jira jechuudha. Dhugaa asii deemtee iddoo biraa deemte jechuudha. Iddoo namni waan diini namni haasa'u namootuma sheekota yookaan darasaa qofaatiitu jira jechuudha. Dargaggeessi irra hedduun waan biraa keessa kan jiraniitu jira jechuudha. Kanaaf hojiilee gaggaarii wanni gaggaariin akka aanaa keenyaatti jiran kan jiru san hubachuulleen dirqama ta'a jechuudha.
inni kaan hojii akka gaariitti hojjetamaa turan keessa hojii amma yeroo dabre bara haaraa akka Itoophiyaa kanatti hojii dabtara barataa harka qalleeyyiif barataan tokko sababa dabtara dhabuutii fi qalama dhabuutii mana barumsaarraa hafuu hin qabu jechuun amma genereeshinii kana keessatti namni baratiin gaam nama akkamii kan jiru hubachuun nama dhibu hojii gama kanaan godhamillee hojii hagana jaamtuu miti jechuudha. Hojiilee amma asitti oli kaasne kana iccitiin isaa maali akkamitti hojii kana hojjechuu dandeenyee nutiin kun gaafa jennee ilaallu wanni biraa mistirri biraa hin jiru jechuudha. Inni tokkoo fi tokko yaadaan qaamaan tokkummaa rabbii fi karaa rabbii keessatti namni kun yaadaan tokko tahee wal jala hiriiruu fi qindoomina hawaasaati jechuudha wanni ijoon jechuudha. Wanni hojiilee amma walitti tarreessine kana akka hojjetamuu fi akka wanni kun lafa qabatu nama gargaare waan biraati miti jechuudha. Namni wal dhagee tokko tahee qindoomee hojii kana hojjechuu keessatti wal jala yaa'uu fi yaa'u qofa jechuudha. Kaayyoon nama kana hundaa maali? As keessa faayidaan dhuunfaa hin jirtu. As keessa kaayyoon dhuunfaa hin jirtu jechuudha. Waan inni irra hojjetu tana boru fuula rabbii duratti gaachana naaf taati jee namni waan yaadaa tureef iccitiin isaa tokkoo fi tokko wal jala yaa'aa turuunsaa akka tokkotti asitti taa'aa ture jechuudha. Bu'aalee olitti kaasnuma kana wajjin qindoomina kana bu'aalee roga adda addaatiin inni fide ilaaluu ni danda'ama jechuudha. Amma roga amantii qofaa yoo fudhattee ilaaltu taate masjiidonni garaagaraa kana aanaa keenya keessatti gaafa madrasaan kun jaarame achi as jidduu fi achi duratti masjiida meeqa aanaa keenya keessa ture sadarkaan isaanii too maal fakkaatan arrohoo bifa maaliitirra jiran jennee madaaluu ni dandeenya. Hojii hangana hin jaamnee fi hojii biiliyeenaa fi biiliyeenaan lakkaa'aminitu as keessatti hojjetamaa ture jechuudha. Inni madrasuma as keessatti saadaatu fakkeenya asirraa fudhatamee araddootaa fi sadarkaa magaalota aanaa kana jala jiran bakka biraatti hojjetamaa tures bu'uma isa kanaati jechuudha. Inni kaan majlisoota fi sheekan qubsiisuu keessattis akka fakkeenyaatti tonni taa'u jira. Bu'aalee qindoominaa kana keessatti daa'ima meeqa horanne ustaaza meeqa horanne san dura hoo sadarkaa aanaa kanaatti nama meeqaatu jira jennee kanallee xinxaluu ni dandeenya jechuudha. Inni kaan bu'aalee akkaatuma reefu jennetti muhaadaraan Daarusalaam tan yeroo san ifaan qabsiifame arra sadarkaa dargaggoo mataa walitti qabuu keessatti dargaggoo wal jala yaasuu keessatti khayriin amma barganda kanaaf khaleessuma modeen gadda yeroo muraasa keessatti gara miliyoona lamaatitti maallenni walitti qabe khayriin akkatti nama laaffatteetuni waan tahidaamee guyyaa keessaa dhufee miti jechuudha. Wantoonni kun konsekwensiin isaa wal qabatee bu'aa wantoota yeroo dheeraa fi adeemsa barmaatilee yeroo dheeraa keessa nuti gochaa dhufne kanaatitu khayrii kana laafise namni akka mataa walitti qabatee khayrii dila kana yeroo gabaabaa san keessatti hojjetu nama godhe jechuun ni danda'ama. Inni kaan kunis footuma hojiilee khayrii tan keessattuu gama shamarran barsiisuu wajjinis wal qabatee muhaadaraalee garaagaraati irratti miseensi dargaggoota fi masjiida jaaruu keessatti kan asirratti agarsiisu roga hawaasummaatiin maal arkanne khayrii tan hojjechuu keessatti qindoomuu keessatti wal jala yaa'uu keessatti roga hawaasummaatiin maal arkanne jennee yoo hallaallu taate lafaa kaatee harka qalleeyyii tokko deeggaruun tuni khayrii gama rabbiitiin qabdu gara hawaasummaa cimsuu keessatti jechuudha. Maal hojjette jirti jennee yoo galaallu waan guddaa hojjette jechuudha. Namni walitti amanuun qabeenyi nama biraa qabeenya kiyya jee amanuun ilaalchi namni kun walii qabu gaggaarii ta'uun namni miskiina maxxanfachuun kun bu'aalee gama hawaasummaatiin dhufte jechuudha. Kaanis hawaasummaa qindoomina jiru kana wajjin wal qabate hatta iddoo itti awwaalchaatillee qarshii guddaadhaan namni kun bitee qopheeffatee yaada tokko malee namni akkaanii fi du'a isaatillee awwaallatu godhuun kunis hojii qindoomina hawaasa kanaatiin dhufe ta'uun laaluun gaariidha. Inni kaan barattoota hayyoota iddoo biraatillee hojjechuu jiran kan as keessattillee hawaasa isaanii tajaajilu jiranis bu'uma qindoomina kanaati jechuudha. Yeroo namni isla hawaasummaan kun cittee namni ilaalchi barumsaaf qabu dargaggoo waan biraa keessa kuttee jechuudha. Sadarkaa biyya fayyadu caalaa ba'aa biyyaa taatutti wanni san deebi'uun bu'aalee silaa gara dargaggootiin dhufan kanaas kan fide ta'uu isaa kallattii saniin laaluudha. Kaan hatta qooda amantii keessaa qabnus hatta asii deemamee koree islaamaa tanfala barbaaddu yeroo hidhaa baatettillee iddoo isaan jiranittillee dhaqanii ziyaaruu fi jajjabeessuu keessatti qoonni nuti qabnu guddaa. Kaan roga dinagdeetiin maal arkanne qindoomina kana keessatti gaafa jennee ilaallu
ni beeyne jechu magaalaa teenya tana keessa arra irra guddaan keessan fedhii rabbiitiin haaji jechu haaji dur magaalaa teenya tana keessatti warra haaji jaamee lakkoofsaan lakkaa'uu dandeesse jechu dinagdummaan keenyaa'u dinagdee hajji nama goosisu hin turre jechu gaafa gara rabbii deebinu gaafa ammoo tokkichummaa rabbiitiif qindoominni gama kanaa dhufu namni gama dinagdeetiin illee fooyya'insa fideeti jira jechuudha. Milkiin ganda keenyaatiif magaalaa teenyaallee karaa rabbiitiif yaada rabbiitirra cichuu keessa jirti kan jedhu san waan biraa dhiisee namni tokkoon tokko isaatirratti yoo kaif madaalu ta'e waan hangana hin jaamneetutu hojjetame jechuun ni danda'a. Inni kaan baankii islaamaa lafa qabsiisuu keessatti sakkaanaa kanaatti hojiin adda duree fi akka godina kanaa keessaa illee magaalaanii fi aanaa akka aanaa kanaatti baankii islaamaa lafa qabsiisuu keessatti illee wanni hangana hin jaamne hojjetamaa ture. Hojii gurguddaa gama faawundeeshinii sheekaa lafa qabsiisuu keessatti jalqabbii isaatii fi hanga amma adeemsi dheengadda deemamellee waan nama gammachiisuu fi waan nama jajjabeessu. Suuraan kunis rogaa hawaasummaatiin hojiilee hojjetaman kan mul'isu deeggarsa harka qalleeyyii godhuu keessatti barattoota mana barumsaa as keessa barsiisuu keessatti suuraa nama agarsiisu. Kunis akkasumatti hirmaannaa faawundeeshinii sheekaatiif milkeessuu keessatti qoonni magaalaan kun yookaan aanaan kun qabu footoo agarsiisu. Kan olitti kaafne kun egaa akka ciminaatti akkuma jirutti tahee yeroo dhihoo asammoo daandiin qindoomina keenyaatiif tokkummaa hawaasaa duraan cimaa ture san dhawaataan diklaayin ta'aa dhufe jechuudha. Laaffachaatti dhufe jechuudha. Laaffachuu qofa osoo hin ta'in deemee gama rakkoo hawaasummaatitti illee jechuudha. Hanga nama keenya rakkoorraan gahuu rakkoon amma gama dinagdeetiin jennu manneen dhawaataan itti dhufna. Qindoominni namaa kun dhabamuu fi tokko tahanii wal jala deemanii khayrii hojjechuun san yeroo dhihoo asammoo laaffachaa dhufeeti jira jechuudha. Kuni kanaan osoo jiru jechuudha akka fakkeenyaatti rakkoo maaltu nu qunname qindoominni keenya san dhabamuun wal jala yaa'uu dhabamuun maali jennee yoonii fi khallaaloo taate amma hojii dhabaan magaalaa kana keessatti baay'achuun jechuudha. Rakkoo gama dinagdeetiin magaalaa kana amma irra guddaan manneen keessattuu gandaaf duqqee keessatti yoo akka fakkeenyaa fudhatte ilaalte manni irra guddaan cufaadha jechuudha. Magaalaan duraan akka godaayitti sa'a 24 magaalaa tana keessa yoo deemte yeroo hunda owwaa arra hulaan hedduun cufa. Hojii dhabaan baay'achaa jira. Qaala'iinsi jireenyaa akkas abbootiin qabeenyaa kanas keessa jiranii fi bakka biraa jiranillee asitti hojjechuu caalaa haalli ganda keenyaa dhiibbaa uumee bakka biraatti hojjechuudhaaf haalli namni itti yaalaa jiru yookaan yaada isaatiin illee magaalaa kana keessaa bahaa jiru jira. Kana waggaa jennu bakka biraa hojjechuun rakkoo qabdii osoo hin ta'in ka'umsa bakka itti keessa jirrutti fi bu'aa fi haqna gandii hundurraa qabu lafa keenya gaafa deemnu irra gaariidha kan jedhu laaluun gaarii. Inni kaan sababa dinagdeetiin barattoonni har'a hiyyeessi wanni gaariin daftaraa akkuma jirutti ta'e hiyyeessi har'a meeqaatiitu sababa dinagdeetiin namoota duraan bukaara dalagatan kan dinnichaa buusanii maal jedhan kan fe'an har'a maal keessa jiran. Nama tokko waggaa jennu hawaasni maatiin isaa san gama rakkoo hawaasummaatiin maal keessa jira jennee ilaaluus ni dandeenya. Inni kaan hawaasummaa jalqabee haanni obbolummaa laafu har'a konnekshinii namoota hanguma walitti dhiyaatu malee akka duraanii sanitti hoolistik kan ta'e kan nama hunda hammatu sadarkaa maalirra jira jennee ilaaluu ni dandeenya jechuudha. Inni kaan maatiin baay'eellee faca'u hin jira jechuudha. Gaafa hojii dhabaan baay'achaa dhufu namni maatii isaa facaasee deema. Maatiin harca'ee jechuun barataan mana barumsaa keessa hin jiru rakkoo dhawaataan dhufte jechuudha. Inni kaan dhaloonni dargaggeessi amma jenereeshinii amma lafaa haadhuuf kun waa barachuuf illee fedhii dhabuun jechuudha. Rakkoo magaalaa teenya kanaa fi aanaa keenya keessa jiru jechuudha. Har'aan tana daa'imni lafaa qabu ilaalchi inni barumsaaf qabu maali jennee ilaaluu danda'u dhaqabne jechuudha. Kunis akka rakkootti barumsa gaafa jennu barumsuma lachuu kan addunyaas kan akhiraati jechuudha. Inni kaan bifa nuti hin beekne fasaadni ganda kana keessatti illee baay'achuun jira jechuudha. Amma sadarkaa baadiyyaattis haa ta'u sadarkaa magaalaattis haa ta'u. Gaafa dargaggeessi Daarussalaam jiru san namni roondii osoo nam tokko isarra mannee halkan kana waggaa mirqaane ganda keessa bahee nama dubartoota dhiiraa wajjin dhaabbatu kan hattuu sila karoora biraa qabullee yaasaati ture jechuudha. Inni kaan abbootii amantiitiif bitamuu caalaa namni waan biraatiin hoogganamuun jechuudha. Wahuma yeroo dhihoo as ganda keenya kana seen jechuudha. Keessattuu dhiibbaa gara siyaasaatiif haalli qabatamaan akka biyyattii irra turtees wanni ashaaraan nu keessatti lafa kaa'ee dabre jira jechuudha. Kana gaafa jennu hojii khayrii tokko hojjechuuf namni ammallee mataa walitti qabachuufi wanni hojjechaa jiru akkuma gaariitti ta'e silaa gaafa ka'umsi kee bareedaa ta'e san caalaa mul'attee
aanaa biraatiif ganda biraatiif illee fakkeenya ta'uudha malee bakka silaa turre sanii gad tahuu hin qabu ture. haa ta'u ammoo kana gaafa jennu amma ciminaas laallee hanqina jirus laallee rakkoo fi bakka waan gaarii hojjechaa turre san laallee qofa bira dabruu osoo hin ta'in wantootni irratti hojjechuu qabnus rakkoo amma kaafne kanaaf wantoonni fala tahan jira jechuudha. keessattuu isaan kana qabxii takka lama jee as jalatti kaayameeti jira. isaan san keessa amma abbootii amantii keenya jala hiriirree milkiin ganda keenyaatiif milkiin tokko tokko keenyaatiis diin keessa jirti waan jedhu san qabannee namuutu abbootii amantaa kan nu keessa jiran jala hiriirree ofitti deebiin dirqama. inni kaan qindoomina hawaasa kanaallee deebisnee ijaaruun dirqama jechuudha. maaliif ilkee bakka takka jirtuutu waa qaba waan ta'eef arra namuu tiimuma takka takkaan ijaaramee yookaan yaadumaan bakka wayii takkatti taa'ee jiru kana qindoomina hawaasa bal'aa goonee publicly goonee haala duraan gaafa madarasaa ijaarru masjiddan ijaarru san deebisuun dirqama ta'a jechuudha. rakkoolee olitti xumine kana furuuf. inni kaan haada rabbiitti ciccinee ammallee qabachuudha. inni kaan tokkoon keenya jechuudha. kan hojjetaa mootummaatis abbootiin qabeenyaatis namuu roguma irra jirruun dirqamni hawaasa kanaa nuu kanarra jira waan jiru san nu hundinuu qabachuun dirqama jechuudha. kanaaf wanti walitti tuqame kun fala ta'uu danda'a jechuudha rakkoolee ibsitune. inni kaan akkuma reefu jaame sanitti mufiin dhuunfaatii fi hagareettis nama kana jidduu jiraachuu danda'a jechuudha. wanta akka takka misunderstandingiidhaan zanni namoonni akkanumatti waliin baduudhaan wanni jiru jira. isa kana ammoo waan silaa yaannu kana galmaan gahuudhaaf namni kun rabbumaaf jechaa walii dhiise jechuudha. maaliif gaafa khayriidhaaf walitti qindoomtee dhuftu kaayyoon kee tokkoo fi tokko qofa jechuudha. waan hojjettu kana ikhlaasa gootee boruu rabbiirraa jazaatti hirkadha jechuudha qofa waan ta'eef mufii xixiqqoo sheexaanii nama jidduu kaayoo shakkii kaayoo kana firraa dhabamsiisuudha jechuudha. namuu akkaatuma reef jennetti kanaasii alatti hafeef aafootu jennee qabannee deema. inni kaan sagantaa saddaqaa kan obbolummaa gaggeessuu fi keessattuu jechuudha fuula keenya dura keessummaa guddaatu nu dura jira. isa kana bifa adda ta'eetii fi miira obbolummaatiin simachuuf of qopheessuudha. akkasumas yeroo dhihoo haasa sochiin jechuudha deeggarsaa wajjin qabatee bifa idileen ta'iniin deemaati ture jechuudha. isa sana ammoo idileessinee bifa qindoomina qabuun bifa ammayyaaween bifa hojiin takkallee hoggaa hojjetan hojii gartee dawaama qabduutu gaariidha jechuudha. bifa dhaabbataattis haa ta'u bifa faawundeeshinii haa ta'u hojii kana bifa ammayyaa'een kan yeroo ramadaanaa qofa hiyyeessa yaadannu kan yeroo ramadaanaa qofa ollaa yaadannu kan yeroo ramadaanaa qofa hawaasummaa yaadannu osoo hin ta'in bifa dhaabbataa fi bifa idilaawaan ramadaanaas deemu kana sababa godhannee waan takka lafa qabsiisuu qabna kan jiru jechuudha. amma konseptii waan kanaa jechuudha. kanaaf isa san qabannee itti deemuun dirqama jechuudha. yeroo dhiyoo haasa ammoo sosochiin jira jechuudha. yaanni nama kana hunda keessa jira jechuudha. akkamitti waan takka waan ganda keenya kana fayyadu kan rabbiif jechaa kan ikhlaasa qabu kan itti fufinsa qabu kan beekamtis gama mootummaatiin qabu akkamitti lafa qabsiisna yoo yaada namoota baay'ee ture waan ta'eef isuma kana jechuudha lafa qabsiisuun dirqama ta'a jechuudha. dhaabbata yookiin faawundeeshinii deeggarsaa tokko lafa qabsiisuun isa kana hojjechuuf muuxannoos qabna jechuudha. humna namaatis qabna abdii ganda kana deebisuutillee ni qabna jechuudha. haada obbolummaa san cimsine yoo kan itti deemnu ta'e isa kana lafa qabsiisuun dirqama waan ta'eef yeroo dhiyoos ammoo yaadota namoota hunda keessa jiru walitti finnee namuu bira ni jira jechuudha. yaadni kun maaliif waan kana walitti finnee waan takka lafa qabsiisne wanni jiru nama kana hunda bira ni jira jechuudha. isa kana sadarkaa yaadaatti yaadamee ajandummaan irraa irra wal geenye kunu isa sani waan ta'eef dhaabbata kaayyoon isaa tokko hariiroo aalul khayrii fi abbootii qabeenyaa yookiin harka qalleeyyii jidduu jiru kan cimsu tokko lafa kaayuudha jechuudha. ajandaan irraa kun jechuudha. kaayyoon isaa kana galmi isaa immoo aadaa wal gargaarsaa kana ammaas itti jiru kana cimsuudhaan hojii fuula rabbii barbaadaa guyyaa qiyaamaa immoo jannata akkaanii fi hajeellaa rabbiitiin ittiin hojjennu isuma kana wajjin qabatee yoonii fi waan kanarratti walii galle yoo rabbi jee bara kana karoorri jira jechuudha. iznii rabbiitiin wantoota bifa alidilaawaadhaan gaggeessaa turre jechuudha. waggoottan amma duraatis yeroo ramadaanni dhufuus yeroo deeggarsi bakka adda addaatiin nuu seenus isuma bifa alidileetiin itti deemaa turre san bara kana ammoo idileessinee jechuudha. ramadaana as deemu kanarratti deeggarsa nyaataa godhuuf wanti akka karooraatti karoora ka'umsaatti
asirra kaayamee jira jechuudha. Kanaaf isa kana qabannee ittiin deemuun akkaatuma barametti ammoo wanti nama kana deeggarruun yoo rabbiin fedhe amma duraas muuxannoo qabna humnaas qabna wanni guddaan qindoominni yoo jiraate itti deemuu dandeenya waan ta'eef isa kana qabannee gosoota nyaataa kana sirratti taa'ee kana wajjin yoo xiqqaate abbaa warraa 500 jechuu kan tokkoon isaanii wantoota amma jennu kana qarshii 3,000tti kan shalagamu muuxannoo amma dura qabnuu fi haala rakkoo amma keessa jiru kana jiddugala godhachuudhaan isa kana tokkoon namaatti yoonii fi qarshii 3,000 hatta hanga tiraanispoortii fi loojistikii barbaachisu hangaanii fi qopheessinee nama kana bira hangahutti maatii abbaa warraa tokko irratti qarshii 3,000 kan ta'e gosa akaakuu nyaataa kana asii olitti taa'e kana wajjin dhiheessinee yoo xiqqaate namni 500 jechuu bara kana maatiin 500 harka qalleeyyiin haalli calalliin isaatillee beekamee jechuu akka amma duraa sanitti osoo hin ta'in fuula dura itti qophoofnee jechuu ammarraa kaanee haalli calalli isaatillee bifa duriin addatti maaliif namni walirra rakkata miskiinaati jira jechuudha hiyyeessaatu jira jechuudha arraan tana waan takka kana hoggaaf dhageenyu ganda kana keessatti haala itti namni nyaatee bulullee yaaddaawaatii jira jechuudha isa kana immoo gariin keenya karoorri keenya waan biraati jechuudha arraan tana eenyu adaamatti lafa bite eenyu dirreedootti lafa bite dorgommiin keenya kana jira jechuudha garuu kaan ammoo arra akkamitti nyaadhee bula waan jedhu nama kana keessa yaadatti ta'e jira jechuudha nuti hoo rabbiin irraa nu gaafatu hawaasa arra qabeenya kanaas irra guddaan keenya asuma keessatti horre jechuudha qabeenya asitti horre kana osoo kaan daabboof rakkatu gaafa nuti waan biraatiif karoorsinu rabbiilleen irraa nu gaafata waan jiru jiddugala godhannee karoora asitti taa'e kana abbaa warraa 500 kana yoo rabbiin jee kan tokko isaatiif qarshii 3,000 barbaachisu waliigalatti gara qarshii miliyoona takkaa fi 500tti yoo xiqqaatedha amma beek isa kana qabannee yoo ittiin deenne maatii 500 ati soommansiiste jechuun nama tokko fursiisuun ajirii akkam akka qabdu tokkoon keenya ni beekne jechuudha maatii 500 kana jala yoo xiqqaate maatii tokko keessa yoo namni 4 jiraate 500 gaafa baay'istu nama 2,000 jechuudha nama 2,000 osoo ifi yaanne gaa sababa taatee waa deeggarteen yoonii fi kee arraan tana yaada malee guyyaa 10 isaa taatu 15 isaa taatu kanii yaada malee waan kana ramadaana kana akkuma namni haan gammadee ol naqutee rakkoolee hawaasummaa tan ganda kana keessatti nu qunnamu jiraniifillee wanni kun akka furmaataatitti nuuf ta'a sababa kanaanillee rabbiin sadarkaa irra turre san caalaa olittillee nu deebisuu danda'a kaayyoo jedhuuni qophiin har'aa kun qophaa'e kanaaf isa kana jiddugala godhannee yoo rabbiin jee ammoo waggoota 5 kana keessatti niyyaa teenyallee dheereffannee jechuudha dhaabbata yookaan faawundeeshinii jechuudha rakkoo hawaasa roga hundaan kan irratti hojjetu jechuudha keessattuu rakkoo bishaan dhugaatii sadarkaa magaalaattis haa ta'u sadarkaa qarqara aanota keenya amma bakka mootummaanis hin gahin bakka hawaasni rakkoo bishaanii itti jiru jira jechuudha akkasumatti rakkoo daandii wajjiniis wal qabatee yatiima nyaachisuu fi uffisuu fi barsiisuu keessatti manguddoo hiyyeessa soorama hin qabne soorama baasuu keessatti akkasumas fayyaa amma namni rakkatee kan sababa hakima waan dhaquun hin qabne mana keessatti rakkoo hamaa keessa jirutu jira jechuudha dhaabbata kana hunda irratti hojjetu idni rabbiiti waggoota 5 kana keessatti isa kana eega lafa qabsiifne booda itti deemna kan jedhuun kaayyoon kun arra ajendaan asitti irratti wal geenyeef tahuu namni hundi hubate isa kana godhuuf gaa muuxannoos qabna humnaas qabna garuu qindoomina hawaasummaa san deebisnee itti deemna kan jedhu wanni asirratti taa'ee jira isa kana godhuuf maddi galii too maali gaafa jennee laallu wantoonni nama abdachiisan kan sadarkaa yaadaatti jiran jira jechuudha ammallee jechuudha isa kana galii biyya keessaa fi biyya alaa namoonni fedhii akkanaa qaban kan biyya alaatillee yaada gurguddaa kan dhiheessan jira jechuudha asuma keessattillee namoonni yaada akkanaa qabu jira maddi galii hanyaa yeroo bifadhe isaan kanaa fi karaa buusii miseensaa jechuudha dhaabbata kana gaafa gadhaabne miseensa horota namni nu waan danda'urraa ji'atti maan taane kan ji'atti harkatus kan galiittis haqa rabbiif irraa haqa miskiinaaf irraa achi baafne isa kana qindeessine inni kan abbootii qabeenyaa hirmaachisu wajjinis akkasumatti ispoonsara garagaraallee barbaanne ganda keenya kana keessatti yoo rabbiin fedhe izni rabbiitiin namni tokko ramadaana kana waan ramadaanaan furu if yaaduun qabu ejjennoo jedhu san qabanne yoo itti deemnu taate karoora olii jenne kana milkeessuu ni dandeenya dhaaba jennoo kanallee lafa qabsiisuu ni dandeenya waan ta'eef kanaaf
وانا ما سدغني هنا قبنه يوني في اتديم ني وان خنا ملكيسو ني دندني خنجو خنو ماني اسا خنا وجچ فغو اموغا نما كنداوي نما تيمي جارم تتكاتو وان خنا لفقبسيسو وجچ دندجو اسا خنا كميتو جنا انيو وجتا مانجمنت نساتو مالي وانجو وني ادم يجرا انا بيسا خنا اميرلن دقيقه مراسه فرته نو في بسوانته خنا بيسا خنا قبنه اتديم ربي غنده خنيا راني جيجيرا نو جيجيرا غندو كون جيجيرا مون تكو تكو خنيا رتلي ديبا قبوانته نولين جيجيرا مو خساتي قودا قبوانته بيفا نمو اكما نفسي في تفجدت تياني اتديم نو خنجو طمره السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. السلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ترتي مفتي وجهوني اتي حاجه بريده على برزنتيشني وان اكا تشيني تولد والجل يركفتك كسن سلطات والجل دي متكن ورسيسه ايسا خاني اديم سخلي كومبل چيس ترتي سغلتمو تخيس سجج برغور سغلتمو تخيس اكل كوفسا بيتناتي دا ايسا توري تجتوف كيسا غبا ارغسي ججيرمني سبب دين كنان بيتنا ربي نصرو سبب دينين دينك دين بيتنا ججيرمو سبب دينين تكون نما دونفاران جسدر كما دونفاتو ملكاون سبب دينين متاولك ابچو خينيته اكا غارتي نوتي مولسي جرا ايغسي امو حال يرو توكو نبوتي شيطاني تدبلمي اجندالين يروم فيدن توكو نو خنا دجچرته نمني غرا والجبا غرا زني غرا والقوقودو مرنان الدول باسو ولا الربسو والكيكو هنخيسا قال بتنوينه ارغنو بتنوينه مو ديبينه ميدام براخيسا سيني جچو اما سن كيسا بور اف تتافين ودا ماجرا تتافي تو چمته تفوق اب دي جي فورمات سيتي وجيني لي خاي جچو سنكسيتي قبطن سن فيدي جچو مايرت ايجون خيستو دينگه گند غناديس ديبستي جارو خيست صدقان يگلسن ديبو قبدي تجتر يعني مرتي خيني اسني لبسي بيجه چما يرت because هجين هندينو وقول فخيمتو اكا سينسات وني لف بريزنت اسني ودسن هندينو خايو نسي ديمتي وان هدو دلگمو قبان كيسا توكو سغنتا ملكامل كي تمغالات يتنا برمتي انا خنا برمتي سن هادي بيفنو مسكين هدوت نور رفتي جرا مسكين هدوتو بيلامبلو جرا اولا والقبان قبو تان سنديبو قبدي فرمان نيغند خنا رفوداف اجونا چرا جرا قبا داغا اكا والجلا غدين ديفني سغنتا غرغرا لي كنسين وني هاسوين سن دي سينس مدرسان كون جاري ومتخنا تلفي اسينغني الى صدي قرايسا جر دومي جچو ميتي خرور رغافا سن منامات الري لفا بوتين دي ينتنا فودان كيست لفا من جولين كيس غلتي اچما خيست جولي كيفين فين قري يونيفرسيتي ترغن غورو چودا بر فولي دوروني لفتسن تيسينو گجوت وكنا وكنا نيان گدون دي سن توري هدو هفته بي هدو هفته سن يگوف كيندومو مرباچسا كيندومو فمو وني نمغن ولي قباتي كونتا كجراچو قبدي وني نمغن ولي قباسن كيسا صدركان سغنتا صدقاتون ديبو قبدي گند خنلي ملكيسوف گند هنلي ملكي دوري ديبوف نمني افينياني بولي والله خينيا گبو بولچور وجهانياني بولو تجتر گيني جچوم ملكي صدقاتوني بومهون دابه قريچ واوم دا صدقان اماس حديث مغس جرتي ور خدو كوسيتلين صدقادان والله سور باددا شيخ منجرت خمبلا فرا ايغولين صدقادان بلا فرا تسوني شنو مجرتي جنة اللي صدقمان بتتن عذاب الراهي اللي ارغم ربي عليه الصلاه والسلام او سوفري تمرات ني لتاتي الرايف برارا وها سودا داهي جيجر صدقانتوني واحد دوف كيس قبت جچو صدقا جچو مسكينه خنيا چي سويچو نما ركعتي حال نما بيلاوا سلاب الربين رزقي نما هم دافر خايزرا كسيمي تنر وي ما مينجرتي مي اينيو تنما نا نياجي سجا علمان كيتي ليوتي تو كوزبا يو ربين إسار رزقو فدياتي تنياجي سودان دنيا رزقي سلا ربي نوچتي سا نياچي سودان دهوسن يا ربي سببان ودين سلا خلاتو قبديو نوچتي نو مخناف نمسان خالين
garuu sababa keenyaan fatanaa teenya taatee yoo nuti ittiin milkooyne waan gaarii tajaajilu hijechu saniifuu sammuu gaariidhaan qabachuu qabna osoo waan kanatti hin seenne dura waan takka ta'e siniimu jira saboo dheengadda faawundeeshinii Sheekh Adam Tuulaatiif miliyoona 3 jennee jimmata dheengaddaa maalaa gurguddaa san 150 kun kudhan kannini zakkaa fuula keenya duraas ni jirti kennaan biraadis nurra ni jirti tamootummaaleen isinirra numa jirtu numa jirti weefte durtunillee nurra turree bara ammoo nurra hammaattee malee tun hundinuu sababaan sii sadaqaatan waan dhiifnee fi jennee yaannee nuti nuu haada rabbii kana gadhiisee rabbiin sumarraa baasa waan biraatiinis waan arra didnu kana waan biraatiin rabbiin numarraa baasa saniif aboo dila kana kannine jarri hurreefu mafteen oggoo sirra kaa'u abbaa warraa tokkoof amma jireenyi qaalee bakka dur hin jiru 300 yoo baaf nama 500 warra yookaan faamilii 500 biraan goo qabna gaafa jee miliyoonaaf 500 taa'an biree guu kaalkuleet gootan sajarri kun ni maraate ummata kana harkaaf deemanii qabeenya dheengadda miliyoona 3 gaafatan arra ammaas tana miliyoonaaf 500 fidaa jechuun deemanii tajaajilu qalbii teessan keessa rufuu malti mee isin itti rakkatina akka sheemii biroo baanu khayru man iyyaalee taatu waliin dhoorkinu haanuma ni jennu qofa kadala gusila rabbi ni fida ammoo nu sababa godhu khayriin iyyaalee waliin dhoorkinu immoo dalagaa takka yoo niyyette bar khayriisi ta khayri yoo niyyette rabbiin sumaan katabu yoo dalayde lama sidaati misha haani jennu nuyi rabbi ni fida jechu وانا كيسن كيس صحابانو لينما كيس كيس صحابانو ربنا ماس صدقان كابين يكن الرفن ارجما ربي لين دبته جل عليه الصلاه والسلام اتخاذته جون وشين صدقان كابين ين الرفتو جاي كخته اينو كخته ارجما علامات عليه الصلاه والسلام ربين كخته جچو خناف هدولتين ديبامينا اما غرو مالتو تو ديما قف اجند مخنرت قامغل بلا وجاجرانو ملي ربين كرشيني فدا واي كرشين تيس برنگيني isini samu de sanke set rakina amma ifami bilisa taatu muqomate sangadisa awo ya rabbi nu khatabi ni gona majame khaysaniyya dame kam jata akase tinde ma khara dubbi fide khara na mamma ganin gaggabab san wa buray chunde amma ulama galati wayin sadaqa nu barbajist mi ne gal mo ne gal so mana khana numa gona so mana ni gona shakinai ammoo nama waan kana qindeessoo ko akkuma dursanitti hin deemnu nama waan kana qindeessoo of keessaaf illee beekamtii kanninee fi sheekarratti ballama rabbi haa seenanii fardiin tana dalagamuu qabdu nama jaarameetu waa godhame akkasii qabaddaa kanaafuu ammoo akkaataan itti malkaan milkii yookaan sagantaan malkaan milkii tun hogganamtu akkaataa sadii angoo guutuu tooliigalaa qabdu boordii fillata kaffaratti boordii nam 13 qabdu ifaami isiin lamaanii koree management yoo xaammo koree hojiraawwachiiftu khawaan boordii murteessite kana gabbuutee hojiitti hiiktu lama isiin sadaffaadha miseensa bal'aatu jira namni ara argame kunis miseensa magaalaan guutuun miseensa arraaf garuu miseensa taanee nuti maqaan barreeffannaa jechuu miseensa namni bal'aan jiru kun waa sadeen kanaatu isii hoogganaa jechuu tana cinatti ammoo koree lama barbaachisti koree lama ijoo wanni nama gargaartuun maallaqa gali moo galii miti galiin tun akkamii argamti koree takka tan haala mijeessitu koree lama nu barbaachisaa jechuu koreen takka boordii isaan itti gaafatamummaan isaanii kallattiin boordiif ifaami caaseeffama isaa silaasirra dispilee isinii goonaa garuu isaa isinirraa nyaadhu boordiin ta'u waliigalaa ni jirti maanajimentii yookaan tiimii hojiraawwachiiftuu boordii ta'u ganaa akka goflaa lamaatti boordiidhaaf warra boordii tanaan dhaabbatu tiimii lamaa jiraataa jechuudha tiimiin takka warra dhimma haajaa alaa nurraa hojjetan galii magaalaa tanaa fi magaalaa tana alaa fi haga ilaa biyya alaatti warra haala mijeessan jechuudha amma dalagaa hunda firra laaffisneeti adda hirannee namuu boru fuula rabbiitiin barbaada kaja'u dalaguma itti namti sanaa dalagu nam tokko biiziin ta'u nam tokko rakkatu dalagaa nuti sanuma tolteen nama dhufaa jechuudha saniif tiimii takkatan dhimma haajaa alaa hordoftu yookaan dhimmoota galii magaalaa tana ala jiran hordoftu jechuudha tiimiin takkatan koreen takka immoo tan goflaa gara bitaatiin jirtu koree daa'ilee sheekan if keessaa qabdu jechuudha namootan babeekamoo namoota
public figure ta'an yookaan immoo uummata duratti fakkeenyummaa gaarii qaban jechuudha. Tiimii takka kana ijaarra qobatti. Especially isaan ammaaf sheekanii fi daa'ilee keessa goona tiimii san. Wanni isaan godhan maali? Guyyaa galii waan kanaa labsine masjida labsu waa'ee fadaa'ila sadaqaan qabdu. Gaaromina sadaqaan qabu. Sadaqaan tun akka amantiitti miizaan akkam qabdi tottolchanii babbareechanii uummata keessa nuu kaa'u. Tana kakhoomsa dargaggeessa kaa'u. Amma fakkeenyaaf Ustaad Tuujiin nam meeqaa isa jala deema dargaggeessi. Ustaad Riyaad akkas roobaa dursaa hundi akkasitti tiimii qaba. So karaa jiru hunda akkasitti kakhoomsa gaariin akka nama keessatti uumamu godhuu jechuudha. Koree lamaan akkana xarafa kana jirti jechuudha. Saniif jara kana filee lafa fixannee ergasii udaa walii goonee gaggeessina sagantaan nuufte tanu yaada keessan furaniitu deemu malee dhumte. Koreen boordii nam 13 qabdi miseensisii tokkoffaan silaa magaalaa tanaa fi aanaa kanatti miti nuti biyya feene yoo jiran asii Ameerikaa illee yoo dheeyne wanni isheen keenya sheessan keessan jiran hundi taati nuuni liqinfamti. Kaduraa boordii waan kanaa sheekaa jechuudha. Asumaan illee mirkaneessa wali qabaan boordii tanaati sheessan. Mormii qabu ni jira. Irra deddeebuu irra jeetti namni mormuu ni jira. Wanni inni keessan jiree bar nuuf illee hin taatu. Akkasii qabatan. Lammaffaan Muraad Abdukariim. Ol kaaf namoo boodarra ol kaaf. Namoo namni hin beekne jira. Muraad Abdukariimii itti aanaa wali qabaa koree boordii kanaati. Fuula haaree hedduunis wal baruun gaarii hojiilee nagar diversificationin hojiidhaa jiraachuu qaba. Namni hojii adda godhachuu qaba. Innilleen itti cilaayee waan kana milkeessuudhaaf qophii parsantii 100 qaba. Booda sawwanni nu mirkaneessuun Sheekh Hassan irratti ballama seeneeti. Sadaffaan obboleessa keenya kakhoomsa gaarii haa qabu yaa'u karaa dargaggeessaatiin nama bikka bu'uu danda'u kallattuma hundaanuu nama bikka bu'uu danda'u Diinee Jundii barreessaa boordii kanaati. Afuraffaan miseensa boordii kanaan isinii lakkaawa. Hayyee miseensa boordii kanaatiin isin lakkaawa. Afuraffaan wanni Mahammad Daayidii fi Haajii fi Qaasim Faanis keessa hin jirre akkuma danfa soogiddan qabneeti. Rabbi isaan meesse namni bisheensuu danda'u hin jiru. Kanaaf akka miseensa boordiitti Mahammad Daayid takka anuma lakkooftan guutuutti isaa kaan isin irraa nyaanne Jamaaliyoon Islaama Hussein Abdii Hussein sadii Abdunaasir Fandish afur Jawaaree Jaju qoosaa isaa akkasii beekne gisee hedduu Jawaaree Ibrahim meeqa afur moo shan jenne afuriimi haya feetan shan feetan afur godhaa rakkoo miti Qaasim Maab Bashiir Badhaasoo Ahmad Muftii Ahmad Hareef Wasiraan nu dhiyeessaa ture torbaami haya Dr. Muftii akkasii qabaddaa ifiin dagaddeessa Ramzii Waardiinis keessa jire nama 13 kanaa jechuudha. Takka nama dhalaa ni jirti dhalaa akka tiimitti illee qabachuuf yaalii gooneet turre because dhalaanis nu keessaa qooda qabaachuu qabanii so nam 13 kuni boordii waan kanaati nama hojiin asiin jirre illee as keessa jira amma Muftiin fakkeenyaaf baabbilee gala akkamitti dalaguu deemaa Muraadillee jireenyaan yoo daree gale akkamitti dalaguu deemaa hedduu siistamni isaa laaffatee jira rakkatiin isin walirra laaffisneeti itti deemnaa jechuudha. Ifaami koreen boordii tana fakkaatti tiimii maanejimentiitti chaa deebinu koreen maanejimentiidhaa yookaan hojii raawwachiiftuun akkaataa silaa seera hayyamaafillee barbaachisutti caasaa isiin nama 4 qabdi yoo feene fuula dura laalaatti daannaa tokkoffaan hojii raawwachiisaan koree maanejimentiidhaa yookaan koree hojii raawwachiiftuu kanaa obboleessa keenya kan sadaqaa tana keessatti illee kan duraas qoodanuu akka gaariitti fudhachaa ture Adinaanii Mahammadooti. Wali qabaa tiimii tanaallee isa qaadhimnee jechuun nuti booda maayyii irratti harkaan murteessitan yoo feetanis nama biraatti taatanii jechuudha. Lammaffaan itti aanaa wali qabaa Dr. Abbaas ni beektaniimi Abbaas gaa warra dur inni namni hin beekne jiraatu kun gurraachaasiin taa'u kana Daarusalaam dur jechuudha. Lammaffaan isaa abbaan herreegaa koree hojii raawwachiiftuu tanaa obboleessa keenya Maammoo Yusufeeti
auditorri I mean auditorri jechuun auditorri maamee si fedhe jechuudha auditorri koree tanaa jechuudha. So abbaa herreegaa tokkos ni qabaatanii akkaataan caaseeffama koree jiraafatu tanaatti kana fakkaatti jechuudha. Koreen kaka'umsaa fi karaa kaka'umsa hawaasaa taniin jeessan tiimiin sheekanii ustaazan hundi sheekan ganda keenya kanaa hundinuu achi jala jiranii jechuudha. Sheessan silaa walii qabaa boordii tijeereefu murteessineemi. Ustaazoon imaamman magaalaa tanaa hundinuu namnummaan nama kana dura dhaabbatee nama kanaaf toltuudhaan hundinuu tiimii san keessa jiranii jechuudha. Ustaaz Dursaa, Ustaaz Riyaad, Ustaaz Tuujii, Hamza, Ustaaz Sabuur, imaamman masjida hundaa dabalatee jechuudha. Maqaa isaanii hundi yaamee fixuun hin danda'amtu. Because miseensa rabbiiti wanni kun. Rabbii waja dalee naan gateetti jechuudha. Koreen dhimma haajaalaa tanii reefu jeessanii Galaan Daawid, Ibroo Ibrahim Abdurrahman, Sayyid Aliyyi, Anil Yusuf, Hamza Jamalo naman ga kana qaadimne ammaaf. Namoonni kun nama aniilee waan hin ta'in hedduun isaanii as hin jiraatan Sayyidilleen cinaa jira cinaa bakka biraatti jiran. Iddoo deeman sanitti madda galii gurguddaa uumanii akka achitti dalaganiif wanni isaan kun hobatti ichi bahaniif dhimmoota asii alaa irratti aniileen irra gargaaraa jechuudha. Ifaa miti yaadni kun akkaataan caaseeffama waan kanaa kana fakkaata. Kana yoo namaa nama tuqe kana irratti hatti daamuu qabu jiraate karaa hir'isuu qabu jiraanne yaada isiniifin kannaa yoo san hin jiraatin tana dura haa goolabnee keessaa achi baanu. Koree miidiyaa takka dagattee jaanii sirriidha san warri miidiyaa silaa hojii isaa jira abbootiin miidiyaa Huseenii fi diinee irra keenya. Because wanni tun hundinuu sooshaal miidiyaadhaan kabareeji argachuu qaba. Ifaami day to day kaka'umsa namaa uumuudha qaban nama keessatti waan gaarii gabbisuudha qaban hojii waan tanaa kaayyoo waan kanaa gabbisuudha qaban waan amma fakkeenyaaf namoonnummaan gaafa san sadaqaa hiraa ture san osoo viidiyoo asirra bannee isin garsiifne isin hundi imimmaan itti buustantu jira viidiyoolee hedduu nama garaa nama nyaatu manguddoo nama isii xooru hin qabne nama magriiba afaan salaataatti dheeyinee ifaan qabdu manni isiin keessa galtu mana waraabee seenuu danda'u waan ajaa'iba isinit ta'a. Wanni nyaatan hin jirtu ibiddi mana keessaa naaru unoo ganda garaadhaa kanatti agarre dullattisan. Akkasiin ammoo waan ajaa'ibaa ibaadaa rabbii nama lakkifne isii salaata jirutti dheeyne ammas salaata magriibaa salaatu jirtu soomana afaanii qabdi eeggusan. Namoota akkanaa kun takkaa jira reefu isinii ganda gamaa tana keessa dullattii jala man qabne ta'a ammoo kunoo masjiida ustaarree adiina ammallee nu irtiimisiisa nu duute isiinis rabbi rahmataa godhuuf gaafa san waliin dheeyne achi hiraa turre waan san tunis duute ustaaz Hamzaanis tunis duute jee alaa kulli haal namoonni kana hedduutu jira jechuu barbaadeeti. Faate dumbul gaafa dheeyne agarre umrii saniin mucaansii gaanii beeytan mataa dhukkubaa isaaf qoonqoo godhuudhaaf timaantiimi kana umrii saniin jechuu kakadhatee achi waa jechuu jiru alaadaa keessatti dheeyne. Namoonni akkanaa kun takkaa jira. Arra abbootiin teenya carraadha malee carraa jara saniis qunnamuu numa malan. Abbootii teenya qofaa miti nulleen carraa jara sanii qunnamuu ni mala. Hin shakkinaa tan. Namni arra qabeenya qabu namni waastinaa rabbi irraa qabu ni jira. Boru miskiina dhabutti. Har'a miskiinaa too boru tujjaaru dhabutti namni waastinaa rabbi irraa qabu ni jira. Tun amrii rabbiiti laata. Inuu dheengadda maaliin dhageesseete qabeenya rabbiin gaafa sikkan dandeettii tiyyaan jabeenya kiyyaaniin fide jettee yaaduun shirkii irraa xixiqqoodhaa jaan. Sheekh akkasumaami ani waanin jabaateef awwaanin faxinateef awwaanin beekumsa qabuufiin qabeenya harkadhe jettee if yaaduu bichaan jechuudha. Shirkii irraa shirkii xixiqqoodhaa jettu lamaan. Tanaafuu kanama akkanu rabbii tokkicha kanamarraa fudhatullee rabbii tokkicha. Akkana jechuun carraan nuti ummata kana ummata akkasiisan tahuu dhabuu fi tahuudha rabbuma tokkicha harka jiraa jechuu hiikkaansi. Warra Turkii kana warra addunyaan gargaarsaaf isaanitti ajamtu kunoo mootummaan Itoophiyaa dheengadda gargaarsaa si ergeef daqiiqaa muraasa keessa lafti itti sossootee waan uummanni isa mudatan harkitanii jirtan. Sakandii 45 osoo daqiiqaa 45 teessee yoo lafti san maaltu nama dhufu kan maatii 12 guyyaa sakandii 45 san keessa dhabee jira. Maatii 12 ilmaan jaartii obboleessa abbaa maal akkasii waliin. Maal mudatamee silaa nuti maraannee finna moo maal finna? Rabbiin akkasiis ni qabaa jechuudha.
qabeenyaa miti nama nuti jaalannu hunda bika takka walii qabeetti dhabamsiisuu danda'a haaliin namni isa gaafatu hin jiru sahabticha tokko galaana mana galaanaa keessa osoo horii tiisu bikka biraatti roobni roobee galaanni itti dhufe gaafa galaanni itti dhufu guutu fuudhee galaanni bishaan guututti fuudhee mucaa xiqqaa tokko qofa horii isaatiis fuudhee mucaa xiqqaa akka qabatee re'ee takka moosa loon tokko achi keessaa dhidhiitatuun baase jee gujoo mucaatee hufee mucaanis harkaa hutee gaala moo loon tokkichaan hafisa illee jalaa hute gaallummaan inni qaba joosanu osoo dhidhiitatuun ija keessa isa dhiitee ija lamaas dhabe guyyaa takka keessatti daqiiqaa muraasa keessatti waan horii qabu waan horii ta'e hunda dhabee qabeenya isaa ilmaan isaa dhabee ija isaa lamaan dhabee gale namni waa'ee obsaa baruu feetan isa bira dhaqaa jaanii wal qajeelchuu turan jaan gaafa dur tanaaf rabbiin akka fedhe qabaa soo waan kana jabaannee itti deemuu qabnaa jechuu barbaadeeti koree tana harkaa meetar takka yoo walii galle harkaan mirkaneessinu ajandaan keenya kana caalaa bal'aan qabnu wanni takka ammoo harreefu ammaas itti deebi'uun inni isinii himu waa'ee qarshii irratti yoo parsantii 100 qomatti dhootan qarshii qofaa miti koreen asirratti isin goone tunis aayilakki an bikasan hin ta'u aayilakki an achi hin ta'u niyyaa akkasii keessaa yoo baane wanni tun waan rabbiiti osoo har'a muudama mootummaa ta'e nu hundi harka lamaan qeebal muudama mootummaatu hin ta'in osoo silaa hujii tanarratti damooza ji'aan 200 300 namni nu kaffaluuf nu yaamee nu ramade namni ni jira haqa rabbi yoom ni jiraame waliin dorgomnu sha CV galchinee kaan galchinee itti wal dorgomnu tanaaf waan kana namuutu parsantii 100 fudhadhaadha umriin si ammaas amata lamaan hin caalle keessatti harka dargaggeessaas jalaatti olumaa itti oloomishaa nama biraatis hobi kolbu itti oloomishaa amata lamaaf jenne umrii waan kana umriin koree tanaa ka turtu soomana inshallah soomana kana ni soomannaa khaani si rabbi nu geeni soomannaa amata khaani moo nama biraaf fillaa jechu akkasitti itti adeemnu jechuu barbaadeeti namni ganda kana laffee kareefu mafteeni musan khaarra qabri ol jiru jira kan irraanfatamee jira kanuma kana هاي دربي فنما يا الرجاري بيكر أنا سودانين نتنام نلاتا ويبي أمثال مجن أمثال سدي أفران كوني تون قدام بتون أمنو مان كوني تيافوجي آخرك يا نين كيبل إسنو كيبل تاني خايف كوري تاني ميادان هركان أمريكا نيسنو person tidi banamni ga toqamun juratu jura yalla ma harka gutu mirkaneesine jechu rabbiinis no jamir kaneesu bodo sheegara ballama janneetu galu qofo nin wafa wani takatana qabatan wala ma surprise nguru daf yaanne eega horen tun jaramte ila hanga shabana kula shani techu bifa lafa te tokkon amma fakkeenyaaf dargaggeessa mana kana keessa jirurraa namni ka dheengadda foundation sheekhaatiif khanne dhugaadha kuma dhibba kum kudhan kum shan gaafa jenne dargaggeessi kan kun Sudaanii irraa deebiin akkanuma kana garuu jimaa meeqa qabaana nuti ara dhibba sadii dhibba afur dhibba lama kan bitin as dhufee ni jira bishaan irra kaay dhibba sadii haa taat maaliifin jechuu fedhe awu dalagaa namaattiin seeniyaa alaa kulli haal animaaliiniin keessaa baaseetan nama wahiitu yookaa gruupii wahiitu gruupii wahiitu yookaa alul kheyroota wahii tokkootu hajaaramee jiru sagantaa tanatti himnaan yoo isin mileen lama karoorfattan mileen takkanuu isin irraa cufaa jaan duruu jechuudha yoo isin mileen saddeettan ammoo mileen takkaaf kuma dhibba shan cufnaa jaan ammas waan isin jajjabeessuuf jo'u miti waan qabatamaa lafa jirtu akkasi qabadhaa tanaas jawaanni akka daleen talamaanii boostaan akka barogguun jo'u namni san Mahammadiin baan yoo nuti kum dhibba finnees kuma dhibba nukkannaa bar duune guusii beekat yoo nuti dhiifnees namni sanis dhiisumaaf ta'a saniifin jaa namni tokko tokko kaan agarree karaa mootummaatiis karaa hundaahu
أكدر على جارمني ديمك أبنا جنة ميري أما هي مصدر كان اللي خبيني زرا وان خان أفجتشو مقام الكامل كيتين ولاغا وربايسون دو قتامي بودرتي ملتو متيساني في خوري وجرا وشيفتا وما في الليتان أوف أسرق قوني فتنة مالي ونين دي دمتي هيام نغنيسني تا بيرو غزاي اللي جتشو أكا خوري مدرسات بيرو زنيخاني نولين كابنو بيرو مدرسة غي سامو لوكرة توكو بيكا فايلة خيّتنا سنين كو بيسينا فولا دورا غاية ورب بجيغا فقطنا بني وان برات تيادا ديمنا أما أنا يعني نيكا بخانو ما إيه نيتا الله ما شاء الله يا دغاري دا بقى ميتا تكيسني غداري سو نان وان بخوخي فجاسا محمد ما بياجر رايغل تاليسي شكيك قالوا خنرت دبلتها دين كوني بلادا روغا دينك روغسي وحمد خيسيت قبا كو فكينياف دين كانت تبر اكاتا ربي خينيتين بري غرغو يا برو تملكو برو داف مال فيس ولا ما نفيس أكثر روغو دي لجينيس مكانيا فايدو كيريفو حالة جرو خيستي لغا تكشو حالي يرو إيرا داف ستكا خيني خانا داندا بودان مدونو تكتكني جرتي مدون سنة رابرة قبل لوان إسي غاري ربي راكم نو تشاف ربي رحمة نفقودي ثاني تكخانو نفقودي لما دامو تتنا نرحفون قبضو جياتو درجة جيسي خينيا لغا غرغارون كوني خانوما غا أصول أمان كيجرو نتبرأي داشو لاف إنكو بيسونو يوت هاي مالي أكاد درجة جيسي يخوني أكما دين كوني علماء فروتي روغا دين جينيس علماء نمجو نما بيكم تي سنيك أبو فدا كناب درجة جيسي خينيا كهو جيلي أمتشو دندو كنيا بجولي ثنيا متسكيس بارتي تا إنجنرات جرا تا روغا دداتين بارتي جرا خنين جرو خنا حالس لا جمتا تيمي تكفجرت أماني وجو أموران كوبايني خورتي وجيس خنا ديجر على درجة جيس خنية تنومته وان كانت تكا جرا وجي أموت فولا ديبيان وته هي وخجون كباجندا خنرتي دانه مال بيرخون دو كوبايني خينيا لفترة وابوسني قالوا لك فكين جرو تجرو يوم مون تيجار سوانا كفرت تفوفني جرجاريت متهيني خانج جارا ما دان خانج جارو دان خاف كينيا واللي ثانو تهايشوا أنا بفخنا يو كشت توجي أكتو مدرجي سخينيا وجي سبيتي ما غورس هاجرا كونستانتي وان كناف وقوم ما قب أكتر درجي سخينيا يوجي ومتو بفخنا يو دي مقاري إنك بابسا لما دمو فساد جندي خينيا خينا غيس جروم حواسم ما دي كمل جرتو ما تي هرجعتي حواس تكونوا سلبودان ما سيشي على خنتي تبين تاني دام تجروجر خنرت اللي هو سكنتان كرولتو كبه حالا بيتي ونخوني ستين اللي تفخوني كجاريتو صدفة دلت بيتي حالا سلا بتجارو خيستي تكتك بيتي نمني دين كنا كجاريت فهم ولا ولا في ماس عملي خاصة سجلوا دار خرجاتي ما تيلا رفتي حالة المان زنا الدماتن بايت شو خيستي سونو خوني جرا قويتي دامي دارا ونو خيني خون بورا جباك أباتي كرس لا يجرماتي نجي سجيتي أماس نمس لامة أكتيفتي لو تخيني خيسا برنوتان ديجرودان أكين بيتما كا أنا خينيات نمس لا دكتور ما تيم تودان إنجنير ما تيم تودان هوجان سيتشي ما دان أشي به نفملا تكتو هنكا بنو نما أكتيفتي أسكيسا ديجرودان أكا غارا برنوتات تبوا غاري بيتنا ملسو دان شيمتشي بوغودانيس كونيسو كرور خيسا قالي درن قامتوا مني خيني خون فري غاريك أباتا تيتون دام سدبر سوارا أما ما في تدي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنا ورا جماعة تاعي إننا قوام برانسينا ورا جماعة خنا يجي دينجينا شربات أولين نينجو وين سنيب صور بادو نمو أكا سموسات أكا يادسات أدد بهاويتنا شامين بروكي جيرين قدا عنده بيشي خاصني كبد بيتا شيني مالجي والتجي الرجويا قدا خنا أشتي ومن إسلامه ولك أبمنه يو والتجي ده الملكي سومبان نفشل لي
أسبود والتجين دفتهم الكيستون من جري كمان هذا بيتنا والتجين قويا سين رخا نمني بوك ده شيء شوفه مره يا ميسا تكو ملء ليبا كمال أرجبه قويا سين وان علامات يمتوف سن يو نسان تارجتي دوم بانه والتجين كسي ديبو وداف شرع داس كافدرو نيا التاني يتو كبر محاضرة إلى دي ربي جرّانه تولشة إيجاد بود وياني رساسنا دم في يافته يا التاني تا نموذج يعني شور واحد ربي بيها الله أعلم قناه نفتوس من بيه ربي في دين مو عبد يجويام صليب نمني إسلام أجر تدلقيشوا الربود إنه يكون نمنوس بيكم أكمل ريفو تركيني في سوريا سكت دي كل شيء اشتري جانساني فزاني كتير جرو أسيس نمجرا يا خان عمل راتوبة تنجرو نتيلين زلزلان سنو نفتح خطوس نيم الله يشور باي صليب إسلامني بروف وانجي خايتون أبو عراف جايشوا أو مالين تين جابتني تبلي عليه ردو نمسينسي أسكي سجرقون هندينو أكاتا تواجر جارو دمني ملا نهندي جارو يندين لكن مساعدة أبوه تكلم عن تاني نهندي جارو يندين الرخوري هركا قطوتي في الله إيدو بيني سنجن جرخو نوتان جنة تجارو ماليني هجماته هجموتا أصلا إفرّا إيجالله مسيسي خوان كان هذا بيني جنة هميله إساني قدران هذا يبان إنجر وني خوني وان فما قولنا خوني وان نمط يباني قولني زميتي نمو فرّا أنيس مسكينة تكون شوين دندا تابون تكاشمي هاجنا ديليون كاش تكدابون عنا خنّي مسكينة بجانسن غرغارة ميتي خبيران بربادينا على تيم بربان في أمريكا تيم بربان أسجر رايشو جماعة من رجوا سنتين ديو نمني هم دي أيلاندي في شر قوتني تسن جماعة قوتن كوني نمو إفلال أي شور بايت لقوا في التيمو قاري بال خدي بالا ما كماو خشانتم كماو دبّا صديق كماو إلى دبّا إلى خمات تيجو نمنهم مسكين هذا أبو بتوي تتبي تدبدني خمر وربانري دورة في الرأي قال لا يجو دورة مسكينة سن أقول حديث هؤلاء جنبار حديث هذا كيف تيتي إفيتي دليتي إيجس يو نما جيس تاور أرانو هون يفر في دو أمنا يفر في النّ وان في الردن دينيو مسين سكون لا فخيني أكمل دور برامت عاريان يكون كوري مدرسة نمني تين يوجراته ماله نمني كوري مدرسة تين إف بيخوانته ما له تيجي له كوري أنتم مي سوين سكانة تو داف جاتي خيني جا كارشي أنغنا خيني ودوغر غارسي بلا لفوباته كم بنيا أنغنا نراقة فلتي قويتي أبان تماري كتماريت أستمارين كاستماريت أبان كبنيات نمني لين ورانغر غار فمولين أكموان ورانغر غار فمسين والغرغارا مدرسة عن قيستي جاتي قال شاطر قال يوان قويا في ترباني مليشو أكاسو مغنيس إن شاء الله قباب سيدين سنيما يا رب جي أقول دعوات عن جبان أما جبات تنيم أما مدين خود تنجينا نام كارشي كوما شنتم أما تنوخن كوما شنتم أما تنوخنو نام كود أيوار كنّه كوما دي بشنتا مالين بش جور بايت نام كارشي كوما فرتمي شنوخنو نام كودان تتكيسد ما سينا كودان ما يجلا سني ودي ربي خنوني مال كارشي كوم دي بافوري شنتم تا كخوما أفرتم نوخنو نام كودان كارشي كوما دي بافورتا خصدومي شنوخنوس نام نكودان كوم دي بس دي شنتم تا خصدوم نوخنو نام نكودان كوما دي بس دي تا نام دي دمي شن نوخنو نام نكودان كوما دي بلا ما شنتم تا خدي دم نوخنو نام كودا شن كوما دي بس دي تا نام كودا شن نوخنو نام دي دم كوما دي بس دي يمي خدام كودا نوخنو نام شنتم كوم دي بشنتا ولي تودي بسني ملين سدي في كوما دي بس دي شنتم تا نموني ما انجو في تنبيالاتي في دا في تنقند خيسا في دا الرد اللي جنان جتشو خوني هو درجة ورقدو يو جيره أبان دي كارشة شنتمي كاشي دي باسو دومي سدي تكا مسكينة سدك تيتو يتيجو لا خافورتمي شني دي بادي دمي شني خافورتمي دي كاشي دي باخورا تكا
خصدومي شني دي قرص قلتمي تربة نموس كيسة تفلال تنجي شو تافي خصدومي قرص صدومي دي قرص ديتمي سدي ويتي خقرشي دي حكومة دي دمي شني دي قرشي جاتمي سجلي حكومة دي دمي دي قرش أنتمي شني حكومة شني دي قرش فرتمي تكا حكومة كلني دي قرشي دي دمي سدي ويتي شو يتي بانك قرشي دي دمي سدي كانوا دندي أباخو ما كلني خيس نينجراجا أكدن ديتي تسنيت أكجلي تسنيت أكجمال لوكا تنجي أيه فرارا روي تنكا مسكينا غرغارا جنتان بربادا غودا باندي بس دينيا تو عشان تميو خلي مالقب من اللبت سغرومان دغ غراتسا مرمان افاي راغله الى غرت غرا چوسان نور رفتن جينا اودو مسكيني بويو يچو اودو دولتين بوچو غرجبيني جاماچو 500 يقامك 700 يقامك ገመ ገርጋሩ ደቡን ዱጋውልቲ ሙጋሪ ገራጀቤ ሰጃመች ምስኪን የተ ብለኹቱ ወሰላ ላልተ ትንሸንተ በርጫኒም ቢታ ረቢ ሲያኸን አዳተኝቱ ኑራጅ ጂረሙ ቀብዲቱ የዱገቲ خربي ጉያ ቀያማት አመኔ ዱጉመቲ ምስኪነ ፈጠርሲፍኔ ኤ ሜ ወሪና አየቼ ምስኪነ ኛችፍተንጀው በጣስ ሰንከበር ባኑታቴ ገራባ ወደዛይቹ ቀብነች ፍራሙሩ ቀብ سنيف أتشينغ ديو دبرة ورا كرشيكم تربة هكرشيكم تربة هكرشيكم سجلي أرشي دي دمي شني خكم سديتي ويد دي دمي لما خكم تربة دي دمي لما هكرشيكم جا كرشيكم سجلي شلنجيرا خكم شني كرشيكم جا شلنجيرا هكرشيكم أفوري كرشيكم أفوري هكرشيكم سدي أما تتيجوا لسنيا كلامي كرشيكم أتاكا هكرشيكم لما كرشاني في شلنجيرا هكرشيكم أتاكدن دو كرشي لما في سنتيمتر باتمي تربة يجوا نمني دنديتي خلنا كمني ربي ساخنو يني خلينا في دعائي سانيفو مسين سأرجع دامني خلنا ديجرو داف نموتو مسين سي أما منا خلنا خيس جرو لقولي تيموغاري جران الرجل هوني بورون أرجم نمو فران يفقعدوس كنتان وان دنديتي في ولي كلامي أما بوفني بوتوبون نبر باتشفتي دورانو تتي أمانيتي بدي دوران كيسة يجيبني خيسات هو بنيتي مسكينة يجيبنا تأمنيتي سامبودا نمتي جيسو يانا أما يوراني أريد تلفدي خوفو جواب سدي إسلام مان سيما فردي أني حالي خي إسلام مان قد أمنتي دعوان أنقولي أنا ما يعمتهم تجر إنيو نجلا إيجا لو قمت على لقى بشاير النقطة هايشو أككس ندوران تاني سرتين سنين أكواني دون أكس ندور عن ثاني نمو فرة نمو إف بيتن درجانا كان ثان درجانا يقول دوسني ما شاء الله إفدوره أبان فدي أبان اتجاه إن شاء الله تتقول عن إيجلوك أمنا سيقله أكيد سنين باري سنين أني توني إيجل كلامك يا دوم تكشوده كان مني وان يقول دونا مدرو خني ميتا انتهت دادي نما يقولوا قاري مالف أكابر رتها أو أقولوا نما خني يا نمي ما يلعفوا أنت نديدو تنجر سنيمو تنجر ما دراس ردي بيلي سنيما تنجر نمني ميلين جاتهم أو تبيدو سني أقلتو هرقة سري تيونوني نمني ميلين جاتهم أو هركا خدان بكا خداني كودي ميلين جا يو دكر مسكين أخنا أفكاني سني كلامي بكا خداني كودي أميره ميلين جا تامي خلاني بكا جا تامي ميلين جاتهم قبو ديراس عربي تبيخو ميلين جاتهم قبادي خيك أرشي ميلين جا غرغار سخني نو مسكيني أي إني نمقني ما شاء الله أكو خنتنا كسات براغوتو بتشيميت إدوغا ما شاء الله ربي تاخن وبلي سخيني براغوتو جنة هابتو حمل ساتي نتون خنتير نخوني دينغي في قبو إتتو تكاجي في قبان أرشي دبتك ربي نبيها دبها أنا بكا خلانيون سجل تميوني حاجات يتني إجاكيس إيجي بيرخو توصلني إيفادي حركة كون كان مليون جاتا مثلا مليون جان سنة يجول كده ربي نلاه مالف ربي جرام أنا ما كان نلاه خنا أتي الرائف كبدي خن تلاه أتي يوم أرشي شان تمر راخني ده ولا كار راخني ده شو بر إني يوم بيخني سجل كتاب 3 مليون يوم خني سجل كتاب أتي ولا كار شان تام كني تدي صافي شان تمام فتمي ولا كار إنه دبّس عن كنينات ورد رسالة ده ورد
ورا درسان أبو بكر الصديق موينيو خمانا جروان تراجع ولا تي في دي سنتا دابا نجرتي براسيس أبو بكر الصديق تنتجمات تنتبشانيت تنتماري تطبخيت يتيو أنا مقعدة والتيتما أبو بكر الصديق تودي الدولة والله نجرتي ربي إني أركاسي مالف ربي بر أكاتا أتجرتو هم ناتك أبدو خيستي في نجاتك أبدو خيس لا إنه بريهم كمان ما شاء الله نام تجي سميلين جا خني أني ربنا تاخنو كستين كان ينام بر ربي سنيو جي سكتما كنا برلا ربي وهم ده دينجي نما كبار نيا بريد دوران يشار موتجا ولد دان ليس ما كنا فوري برك جي ترك جي بيب جي فرشو تاد قولوس أو سيرانا كنا أنت تو سرماو جهنم سنك نيانيس بيرانا ما كشيفته شور رايت هدو سنت تاسايجر نمو جماعة كم يقولوا اتحاساون غاري متي وطبعا إيراتي سنتولتو أني خوام صاف نمني يجلس جلوس كذا عديته كارشيكم صدوم نرك أبدا مرة يقلا كارشيكم صدوم نرك أبدا سلا خنا أولين جا كرو دادي أولين جا شو غاري لا كم صدوم كأبدا نموتو أكدن ديتي سنت كارشيكم صدوم يجون غير كار سديته مسديه شورا كارشيكم نقول النفس سديتي مسكينة خنو يجبر سنين لين نمان كنا ثنايا چنديسو نمان كنا ثنيا ولي سيورا بيجينين كنا أكنتي فكيسني ودون تاني نيجني وخنني واني نتديم ننتوني اللي في انتباه تجيتي يادا ربي نواجب يسوع فتنا هدو أسرجر أما سوين سنداب فتنا هدو تو وأبيه وان كذا ملكي سوق يسجع هدو قرر مدرسة كذا قدامنو فتنا هدو نقولنا نملي والفودو فاداب مدرسة دابت نقرر نملي والفودو فاداب تلاقان دابت أكاسا كسيسني أرقم نتيجة كيسا نيارا ولي يقولون أبو داب تلاقان تلو كان دابن نشور بايد سيان تينيا في زنين تينيا ولي دفتله أكو أمنتي إسلاماتي ولي يبسنه تجرت تليله خنيته في أفونا إلهي ولي نجتون أدا إسلامان متوقفت هره ولي تقول كي ولا رافع عفتي أكهره سنتوق قبنا بشك ولا دوما وجيانه وجنيانه وجديمو قبنا شربات تنافو نركنا ركون نقول نمتي challenge فتنا أودون جرّ جنتان سنا يادين نمنو ما وان خيري تكجدين أبجيه ديمو أبا مرة المان سادي شفراسا في الدريد أبتا فتنا نقول نمتي فتنا سمالين كيس دبر أكو أمانتي إسلام يتتي أبصافي صلاة أنقر قارس فتشاتوما بيرد براي شور بايت تنافو نموتو أودونم تكو إذا كرش لما في سانتي ما ترباته متين تبدأ أودونم تكو نيل لما سكيس أجاب باني هديم تنتادي أكا هم توني بشو دوراني باجان ما ترى سارا برمتاعو لوجو يودنا نوي مالا أكملتي باجنان ريفينسي سي تكو كيساج إيسي هم توني سندورا باجي يو ريفينسي هم بسيطي سلولة تكو شوفتي كيسة دابته هو هم توني سندورا باجي يو كس خطا نتوه ديكا كادا أوروبو تيسني جرتي نمو تو كارش لما في روبيان جرتي كارش خوما تكج أما تتنامي دبوي جرا نجرا يو جراتي نجرو ينا اتفوفان سنجامي وما تفضل خيرنا كان أكيد ميد أيشنو أكيد بورو دورة هنيا راي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صلى الله عليه وسلم ونين جتشو بربادي جدوتو مخخنا راخاني تيوسو تالفتو قرية خيسا كفتني بيتا جزءوني قرية تنا في الرب بقاسو فتاتي قرية نما خناسني كابدي أبونا رب قاسا نرب قاسا نمو تسامله بيزي دامي جرونتون خياتي مال غورنجو چودا اها قرية تنا تايف الرب بقاسو داف خرفا هدو لمن كنرا تكون نما تكو درك قبه خنانا رب قاسي جيني جزين غتاي يفيفين سوتا في الرب بقاسا جتوته نما كسي قبديتي غتيسه خرفا لمن راغزي رب قاسن ايغز بود بكته سوركتمي سوتتي في الرب بقاسه جچو خنجتون كي أخا علماء نخاع سجرا أميران كينيا نما خباجامو ميكاجر بيته قالوا يعني خي ياما وني نينجا شو برباده سلاكا بيرو جامسون خلاص رقا بساتي ونقودا ممي بيرو سونيرات يفهمه خن هجيتان غيارا غياتي نمني هجيتان أفك أترامي كسيد دمامي ركون سون ترتيبا مفورا مسلاته وانجو يادا كبان إمو خلما مدى أكمل كامل كي تتي مسنسا
beek warri maallaqa guddaa qabus guddaa kannaami akkasimi miseensa amma nama 10,000 yoo ta'e qarshii 200 yoo kanni baatitti miliyoona 2 ta'a. Si galu jira. Hojiin gargaarsa wannaa bichaa osoo hin ta'in kan soomana kanaa bichaa osoo hin ta'in karaa miidiyaatiin karaa barnootaatiin malkaa milkii kanarra waa hedduu wanni dalagamu waan jiruuf akkasitti ofiisa sunirraa gartee akka hojiititti deelii haa yaada haa qabus yaada achi kannatee achirraa bahu bifa facaa osoo hin ta'in guyyaarraa guyyatti amma walitti dhufanii ammas gizee biraa walitti dhufu osoo hin ta'in hojii tana guyyuu kan itti fufu akkasitti silaa godhame bareedaadha. Ani akka nama tokkootitti baatii hunda qarshii 200 qabe. Miseensa nama 10,000 yoo akkasitti qarshii 200 qabne baatitti meeqa ta'a jechuu miliyoona 2 ta'a. Akkasiitiif hin tuffatinaa hedduun gammade wallaahi waan amma irra itti jirru inshaallah. Salaamu alaikum. Kaas yaada sana gunjoo milkaa'inni irraa kun beetii yoo milkooyne akka mootorii noo jechuu cawumsa keenya kaful duraatiif akka ka'umsa nuuf ta'uuf waltajjiirraa waan karoora yeroo dheeraatiif yeroo gabaabaa ta'an jirree akka boonnoo waliigalaatii akka ka'umsaaf akka ta'u fakkeenyaaf amma waan silaa barree tan mafchaa milkii nuuf ta'e seenessa soomunaa qabna kan akkamitti gaggeessinaa kajoo lamada ammoo akka aanaa keenyaatti reefu guuchirraa ibsa kennamu bal'ina akka waliigalaatti akka aanaa keenyallee akka aanaatti ardootallee akka hirmaachisutti garuu namoota silaa dhiheenni guyyaadhaa areerri guyyaatti jabaate san bira geessuudhaaf akka karooraatti waltajjiirraa waan jiru maali bisan yoo ibsi godhame tanallee yaadaan deeggarame beetee kammoo bileessi xiyyeef Muhammad Kaasi qarshii 30 jee yeroo gabaabaa fi yeroo dheeraa addaan qoonnee ammaa asirratti ka'umsee goonee ibsa goone guyyaan irraa illee tokko boqonnaati bar adadaasiimi waan gaafirii gaarii takkan asirraa bu'uudhaaf sababa ni tahaa jeeti yaadan kanuma dhamsa yahan marihan waan turreef akkana walirra qabna malee gaafa wal biraa deemni gabaabsina sa'a amma sa'a jannetti xumuruun barbaachisaadha sagantaa biraatiifis namni hamileedhaan nama dhufu ammoo ijoon waan reefu achi jaamisan tamaamad daayidachii haasee namuu guyyatti qarshii 2 kadandoos qabannee reefu presenteeshinii mafteen oguu dhiyeessu yoo laaltan waraqaa tanarra jirti islaayidii karaa dhumaa kan madda galii jettee jirti madda galii toora 4 bahee jira toora 4 yookaan 5tti bahee jira waan sanarra silaa bal'inaan haasoo inni asii bikabiraati azaanneetii wanta janneeti jarjarsi janneeni kasitti dafee irra utaale malee silaa gaafiin ta'u ammatu mariif wanni karoorfame waa lama akkaataan itti hubachuu qabdan tokkoffaa soomana kana nama 500f nam tokkoof qarshii 3,000 akka gahutti ni raabsina karoora keessa deebiin qabne qabadda akkasitti maalleen eessaa argamaa akkaataa silaa galiitti argamnu akkaataa 2-3 isiniif hima tokko kana talamaanii wanni irra bu'uurooyte huni itti fuufuu qabdiidha soomana bara dhufuu yoo ni hirre jenne soomana akkasii teenye waliin mareennu akka ammaa kana wanni reefu Muhammad kaalkuleet godhe qarshii 30 kan najee guyyatti kaalkuleet godhee deebisee jira barinni guyyatti qarshii jetti qarshii 2,500 ta'a baatitti jechuu guyyatti yoo deebifne immoo toora qarshii 80 wayiiti jechuu tanaaf kuni amma akkamitti deemnaa istiraatiijiin kanatti injifachuu dandeenyu akkami namni keenya takka haasoo adda facoo barree jirra sodaan akkasii nama keessa ni jirti tan hunda ni beeyna furmaanni si yoo maalii waan jettus silaa reefu madda galii keessa ni tu'ina ture amma nu gabaabatti wanni karoorsine tasoomana kana isin irraa hin gabaabsa yoo isin miliyoona 500 fidda miliyoona 500 ni kanninaa alkhayrii jee jiraan jee madda galii tokko yoo nuti jabaanne garuu madda galii tokko bar yoo maal taane yoo nuti jabaanne qofa amma waan reefuma kaalkuleet godhee mafteen kaayisan miliyoona 500 hin ta'u abbaa irraa tokkoof 3,000 abbaa irraa 500 biraan goo qabne yoo jenne miliyoona 500 hin ta'u so miliyoona 500 yoo nu barbaachise nuti 750 baasuu qabna 750 namni san nu gargaaruuf inni joo yoo dhaabbata wayiitii miti namuma keenya namni fedhu garee haa ta'u fedhu dhuunfaa haa ta'u
سنران كيدنا يسن هنقول مراقبة بدا إفهم يعني سو نوتي أما دي بدر باشن تام خرورا كابتشو كم يو خاملين تقول قد فيني كابتشو راكم وان خانتي كوني كنا بالانس كوني سودالي ريفون تانا جندا غير سن راهانيت سلامي لي لما تلي ولني كابنا خرورا قد فيني خانوا أكمل ترجن أكاد على مياني توكو أرى محمد وقتكم صدومنين كناجي أنيس وقتكم كورا يوهاكم كورا شنين كنا يونجي وقانا رأي كلامي يو فيني يو دن ديتي تكابان يو ربي نولافيسي وقارا محمد كين يوان باتي جان وغني جنان سومنا خان أمتا خان أنت جاج الله إيه أدرك أما خين يامير أمتا خان نيا تشوفنا جنني يوها وقارا وان باتي لما يوها وقارا وان باتي أفوري نوخني جنان أما نمني خين يام برسان دي دبان سنين كارشي سديتم إذا بجر موكا بويتي بركر سديتمي خاكون صدومي ونا كنامي مي أما فكين يوتوكو عبد الحكيم يو عبد يوم يو يو خاتشيك حاجز كوبرا ديني يو خا نوموتوكو باق بينيا خين بويا كار سديتم وان كان ميسين ستيو جنين إذا كابا غنم وسديتم سرا نكاور هو دو وان باتي جهاز دون مي خين سكن رهيد دونسا أكاسك أبغى عبد يو خانا ما تاودا نمكس نمانجو هدوك أبنا جتشو فيديتي تونس مدة قليلة لما فاتي جتشو إفهمتي تناجعلا مو خرور رخيني سكنتا تنارا لبسيني نوري ما نخنا خيس جور قبلني أكو ما مجلسني مكاتب بافني ديم زين أك خرور رخينيات يورب بيجي إن شاء الله أما جاga خرور رخينا خوليتي غري جارمتي تنا بيخ هنگو ممكن دويتو تخرور جنني تكمل ملء شعبان أكو إيشان الرتي نما خن هون دولي دي بيفيني أبوتي كبينيا تبرالي دبلني وانت ناكنات يا كم جتني بوردي جارني جرا مانجمنتي جاري جرا خوري خمسة جاري جرا أستاذن تربل لما كان دلقا ساني دلقن سوشيال ميديا رت تنامو ور سوشيال ميديا دلقا ساني دلقا أبوتين كبينياني دلقن هون دي سانا موتو دبللي تا وان كناف تاني مونتاني ويا كورشان نكارا مي وان كنا مال غدو قمنا وسو شعبان كورشان وجوجن كورشان نو فامر كورشان كان كوجيتي خرور لما قمنا اللي خنرت نوتي مليل لما نيان ملينا كوما دبشان تناف كارشي كوما دبشان مو منغدو ديوتنا سوشيال ميديا رانم نيغرين اوف شيكن كين نما دور دغادا دين غندا خنا برشيزو كيسا قودا قبن خار رغرو لافت سنيفيس تيمين اما جارمتتوني مال تنما سني الرويا تجت ثاني خرور سني سوشيال ميديا رافر سوسون تهين فكينيا في شيك كمال نون داليف نبرسي مدرسه خنا استكن وكنام الرغا فاني قران دغيني مغالا كيس ديمي دوران غاري دلغتو تدبي خدتي جراتو نمني نياسي تاليف كرايسي خرت كوم تعالى لي كشكرشي تهيني بردبرو نوقاني اسني في ليك انجك سوامي كورينتون غتيسي شيك كمال في مال تقودو ممل يو خانا برادي فيس مال غودو مل وانجتو اكا دابتا خنات كوم ديبشن بجت هويتو اباچو قمنا خنما خنانتون تجتو خرور نزر إذني ربي تني وربان نسانيس نوما قطعي خوري مجال مثلا قطعي أكمل كاشي تنقل شنا تهني تمرين واني هون دي بيخنا مجال ميرتاتي إمامة مساجر رمرتامي يوم مثلا جراني مال رمرت تناف قيان راون خجار ميا هاتو جني راهان خجار ميا تك أكاتا قلي خينا نموتيو بتياديهم أرما مكم صدام جي حاج تيانا قاسم تيانا ونوتي تيانا نهون تيانا كاش لملا مانيستو أكنا موكم ونمان تم بيتشا مقالات أنا غيسا قباري تاتان قباتي تانان وانا منو تكابن نتانا دچا ميغان خقابة ربين باسوتان شكينا ميد إنغا دفكين مدوكو سينيامو مفتوى إرغاكم دي بلا مخاني تيري كردين جابسيني وزيدت مانا خانا خيسا اينيوتو مفتوى إرغاكم دي بلا من رافونا جي خرور فتي تلك توكو أزوا نجرا نمني كسي خرور فتي تلك إسي نمني بيخو نجرا أنا چتين دقيا اسمو جراچو سيدو سانغوبانغا دياسبورام بيالات يفتتون حاجة يدو قبدي أدوغا أدري يوغا أدري دابر رمني هون مدد دي منامني دياسبورا هون أكنا موغنام إيه نيومي خبوياسان مزيد غندراري السلاجي سيسي ربي توقي چوالي نوراني جرا خسغنتا سانيف إسي كن ديسي چيگيس إيه سانيف نم توقورتي هنيينو يوغا نم توقورتي هنبدنو ربي توقي چاقابني وقباني مدنو تيهاسو إنو خانا ملي ربي مد براخن وكان تلاتان مفيدو تاماسين بينو وكرافي دوالين نوتي أمو مسكينة كنا نياچفنا نما دي بشانا كنا نياچفنا نيز ملفاها خانو أكا نمات تمو غانم نيني خرور ساميري برنو خرور ستا كنا ما خرور ستا أكا نماتي
تاراتنا لبسيني نموك أبني هايانو أرلي خلنا يسنين جنو مالك الرفيد اللي إنجن ويا كورشان كارا ولد ديبيني نمني خنوندي شعبان كورشان رتيجو يوها شعبان صومنا أنا مولي صومنا جنني جاننا كاسم وكا مقالات نبر صومني سنواوي خمان قد دوغفا ولا ما صومنا بانيمي ويا شعبان صومنا كورشان فتني كورا جهاب فاسا جتشو ولد دفني مال تانا جنني أكمي مي مال رجين محمد بلّا من حسين تسان أسكن أول وجز بلّا مسين تسكن نجنّي ولد راغورة سجنتا سومنا سني خرور سنا جو درسينه أصوم فين تنا فكرت أنا ديم سخين يخنا تها تيمين جارمتي كوريو جرا وشيفتو مال دليدي جنا أما جاهون ده ولد لبسينه وال صح صح سري وني بر جتشاج رولال قدو وني زكبل إذني وين ده ما شاء الله وليد يشوف الباني كانت تروح مدرسة هاي قبل كايس من ديار جاءت هاي من دار الكيس صح من دار الكيس استرسي ما هذا كايس نكاب وعم ترد الناس عم بس هاكل تبودات من دايرتي عم تكاب يشوف وعم راديو كده تبودات عم تكاب ايوه من الناس عم تيجي عم تقول فكيف ورش لما في سنتيمتر 4 من تربة دنتايو جي يوخي تباتي جان نوخنا يوخي تعامل تكانو شوف بقى عنقسم كاشو كم تكا عندي شنو مو وانا أشي دربا يورب يركز يراجع ثم دربا عندي شيبر خالي ذاك اسمه تايشو وني قولتوني وانورة تفليتي وانورة تفليتي ماله وان بودوان كنا بلا ما أسيسيني ساين في دجنومي كنا كبدا مالف مسين سكور قدة هروتين يامي para كوني كان ماشي علوتي ومني يهوداهم يوكو ركاتوليكاهم تفتاج جيرانيتي وما دخلني قبيلة إلا فين أدات تجرسيني خيجي خيسابو تخديج إيش قبشان تقول نما خيس يعني كجرسينيتي سموني في روبيا شلينجي ولك أباني مشنري ماري يعني وانت كمت أفتني وانا تشينو خيس الديماني سياسة بلادي تلاقى أمة الإسلام كان بارو مني أمة الإسلام دي متى أمو خيست أسين أمدي سفياتي أتشين أكاد أمنتي خيس هباتو في أكاد يوان في تاتو كم مجرو نما قولوا يعني شو ومني سنو كنا تقول في اللي كمسيدي والقرقارة شو تهنيا تونيست إسلاماتي تأمة كسيتي بيلتي في التسني في خواللا تتوتن ورا بيكم سكابو ورا مسكينة خاودرنا مقرايسات ره دلتي يتيمات أنا ما خنا قرقارة خوني عرّا كم دي بلان كنا كم دي بس دين كنا من سندرام بربان برسانا كبرستاتي من داسا بيخا مو بيخ هاغنا نين كنا بقى خلاص دومي برسانا كبرستاتي وان أركتوني كبا هانغو كندتي أكتو أو فنيان جل كبا ثاني نتاتي وان قولوك أمنو يعمله وان متار يفدسني بكتنا تدو عرّا أو مش بكتنا هذا أنا قلموني دانجل للداخان ومتي شور بايت
تنافو إرد الديبني متى اسم بقيسني دي فهم السلام عليكم ورحمة الله كرورة وقال شنيت اللي وانا من اللي خنا صدركا فاندي شنيت دامني دابتا قبطيلي ريف جنة دلسن مسكينة غرغارو خبرتا غرغارو خبك بشان انجر بشان بازو خدانديار كرورة وقال شنيت سنة كسكبان كرورة أما خناس بفلمان كبان تكفى غنا وانغا كورين فيلم جدوني ساغا وغاسا دي مالي فينتاني تشاجرامي hojiin amma ni eegalamte malee ammuma waa hunda raawwanneechuu miti akka dursanitti ammaas waa hunda asuma waadaa walii gallee guyyuma guyyaan geessan walitti deebineechuu miti tiimiin amma asirratti mirkaneessineetuun hojii lafa jalaa jechuu tan nama kana hundatti hin haajamne ta garuu namni kun hundi irratti walii gala jaamee yaadamu karoora yeroo gabaabaatiif yeroo dheeraa baastee itti deemte jechuudha tiimiin tun jechuudha kanaaf bifa sanii ilaallee kan waggaa karoora waggaa mabar maamadara dandee yoo karoora waggaa lamaatiif sadiitti illee amma yoo kanne namni waan silaa danda'u tana waggaa kana yoo itti yaadee akkasi qusatee kanne malee hin dandeenyeetu jira jechuudha kan ammaas dhali wanni jaamuus hin jiru jechuudha inni kaan buusii miseensaati wajjinis wal qabatee namni miseensa akkaataa itti ta'u jira haga xalayaa eenyummaa miseensummaa faawundeeshinii kanaa namni argate karoora waggaa dhufuutiif ji'aan kan danda'us kan ji'a lama ji'a sadiitti danda'us ID qabda koree waan kana jala deemtee namarraa fuututu jira isa saniinii madda galii kana fudhaa deema koreen ajaa alaatan nuti humnatanis qaama diyaaspooraatu jira qaama garagaraa kan nu as keessa arran jirreetu jira tiimii garagaraa isaan kana waliin sassaabdeeti bakka silaa barbaadamu saniin gahee jechuudha kanaaf karoorri amma xalayaa diriirsineetu manamu kan exaggerate singone kan booda wal dheessuun taane namu rabbiin isaa waan itti beeku waan irratti sablattu asirratti maqaa keenya duratti waan dandeenyu ne kana tiimiin gaafa silaa galiitti sassaabutti deemtu kana ka'umsa godhatteetuma nama kana raafuuti jechuudha kan namoota asirraa nurraa hafanii jira arra namni kun hundi ambaasaadara dhaabbata kanaati jechuudha malee qaamuma kanaatu waan kana hunda hojjetee xumura jechuu miti jechuudha warri koree daawaati jira koreen daawwaatuun deemteeti hawaasa bal'aa biraan geessu koree miidiyaati jira namoota sooshaal miidiyaa hedduu hordofan kasila ergaan bira gahuu barbaaddutu jira tiimiin barakkaataan jalqabu maa'u koreen kun itti ijaaramte fakkeenyaaf amma abbootii qabeenyaa nu keessa jirtan Mahammad Daawidii Saajis akkasitti isin kunis bakka hojii isin fakkaatu bakka itti hojjettanii jira warri daawaatis waan isa fakkaatu gama daawaatii waan hojjetutu jira nama kana bakka itti fayyadamuu dandeenyu hundatti mukni hundinuu bar mana waggaa ijaaran muka jallaa jira bakka isa neexuu jira muka hulaaf ta'uu jira kan daraaraa ta'u kamaarreetii jira namni kunis walitti ijaarameeti waan barbaadamu san godha waan ta'eef abbaa qabeenyaa gana abbootii qabeenyaa irratti abbootii qabeenyaa mariisisu kaakaasuu irratti waan hojjetutu jira warri daawaa akkasumatti warri sooshaal miidiyaatis akkasumatti bakka ergaan hin geegu waan geeju arra nu hundinuu maal fudhachuu jira jechuudha wanni kun nu taate mirkaneessineeti gabbaanee hojii fuula duraa kana ni hojjenne jechuudha taan ammoo maaneejmentiin jirtu tun maali arrarraa kaatee karoora jenne kan akkamittiin milkeessaa akkaataa itti danda'amuufitti karoora baafachaa deemte deeyilii riipoortii godhaa deemte jechuudha sooshaal miidiyaa warri sooshaal miidiyaa gabaasa isaaniitirraa fudhataniiti guyyatti sochii jiru gabaasaa deeman jechuudha kanaaf bifa saniin deema waan ta'eef amma maqaa raabsameetuma waan silaa namuu danda'u kan guyyaa 15 sanirratti raawwachuu dandeenyu as keessatti keenya jechuudha akka dandeettii isaatiitti namu kaan ammoo karoora waggaati hajuu qabannee itti deemna waan ta'eef bifa sanii wal hubannee xalayaan ni diriirsina amiirri immoo achirraa mataa walitti qabaa yoonii fi xumurre bareedaa na fakkaatan. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين
يا ربي وان اتخاني بكا يا ربي نوجي يا ربي سر خاي الناس أبدني كان يا ربي بكا نوجي يا ربي كخيري تنها صون ولا فستي درجان اللي يا ربي نولافس يا ربي بكا يا أولي يا ربي نوجي يا ربي ركعت عندنا مركو باس يا ربي نطايس يا ربي نمي في اللي قدتين نمر اللي قدس يا ربي نوجي يا ربي نمي في جرمين نمر اللي جرو يا ربي نطايس يا ربي نمي بيلاوا بيلباس يا ربي نطايس ركعت ركو خباس يا ربي نطايس يا ربي ملكامل كيتنا ملكا رزق يا ربي نوجي يا ربي ندن ديسا ورا رب لما سيني خنا سي أبدتني بلما سينا نمو صوت هاجمو يا ربي ندن ديسا ورقدو يا ربي تخن يا ربي ورقدو يا ربي بكبوسيف ورقدو يا ربي بكبوسيف أكيسانو بريني يا دنيت يا ربي تساني إسان دوبا تبكجيس يا ربي قريف يا ربي ندن ديسا ور جنة خيسا اللي من جارتي يا ربي تاسيس يا ربي ورا حاجات تجبات تهركاك أبو هندا سببا وانت نسيت شيف كمانين يا ربي أجاساني يا ربي فوري يا ربي أجاساني يا ربي فوري يا ربي تتجبات ترالافيس تتول كبد يا ربي الدباسيف تخرابات يا ربي خرد دي بسيف نمو ركو دادك أبا منهم دركو جرا يا ربي ركو صنو يا ربي فوري دنيا سلاو قند فتنات يا ربي فتناهم يا ربي ندبرسي يا ربي فتناهم يا ربي ندبرسي يا ربي شيخ خن عمرين وديرس يا ربي عمري برخا يا ربي نخنف يا ربي فيان نخيسة ترسيس يا ربي أميرو تخن في خوريت في دوريلت هم ده إمامو تخن يا ربي نوتيس يا ربي هم ده يا ربي نوتيس يا ربي بلار يا ربي نجانو باس بلار يا ربي نجانو باس يا ربي كانوا تول مريان مرتفن مبود سر خاين يا ربي بكانو جي يا ربي ورب كان جيس يا ربي نوتايس ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يا عزيز يا كريم يا الله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين